warri mana keessa jirtan hundi keessanuu harka keessaniin taaptaap godhaa, sheer godhaa, kooppii linkii godhaa, kana gartee hin irraanfatinaa. Maaliif mariin tun hin ulaalchifti yaada gartee nuti amma yaada irratti xiyyeeffan namaa miti. Namni gartee akka fedhe namni ni jijjiirama, namni waan fedhe ta'a. Ammoo yaada deeggarra yaada morminaasi akkasii Yaasmiin itti fufi carraan ta'ete. Okay, galatoomaa. Ani wanni hin jechuu barbaade. Kan hin jechuu barbaade personaalitii qeequuf takkimuu namoota biraa Abiyyi qeequuf Jawwii qeequuf isaan qeequuf osoo hin ta'in wanni taamu nuti bakka deemnutti isaan marii gaggeessuun walitti dhufan akkana marii nu gaggeessuun nuti waan guddaa takka. Naa waliin jiraatanii wal firiyaatanii rakkoo isaanii rakkoo ta'in nu haasa'uun waan gaariidha. Osoo biyya alaa qofa ta'uu baatee biyya keessatti illee waliin mari'achuun waliin mariin akkanaa jiraate nutti tola. Ana jalqaba irraa illee dhageenye turre hammammoo ergaan dhagee nuti kan barbaannu isaan tokko nuu ta'u Abiyyi faana ta'e abaa'oo ta'e huboo ta'e qaamota Jawwii ta'e itti gaafatamtoota abaa'oo gurguddaa ta'e isaan tokko nuu ta'udha. Naa waliin nuu galuu isaaniiti barbaanna malee isaan wal nuu qeequu miti. As immoo uummanni as jaleeru qeeqa isaanii warreen ni deema bikkayyuu Abiyyi jibbinaa Abiyyi buqqisuuf mootummaan hin jiru kana wanni kana jaamunatiin abbaan fedhe yaada dhuunfaa ta'e yaada dhuunfaa osoo hin ta'in yaada nuti deeggaru yaada maajoritiin deeggaru rakkoo ta'e wanta godhuu danda'u nu dubbata taanaan abbaa fedhe jalaa wanta hin jedhu. Mallas jira ani immoo mootummaa lama nan beeka jechuun mootummaa lama osoo hin ta'in Hayilamaariyaam hin beeka Mallas hin beeka maal akka ture agasan jechuudha. Naa maal keessa hundi isaanii nuutee bikka nuutee osoo hin ta'in maal keessa akka dabaraa ture gaafa biyyatti xiqqoo ashashaalanii jiran. Ashashaalii jira. Hammas yoo isaan kun sadeenuu waliin galan kana caalaa afaan keenya dubbannee iddoo feenya dubbannee akka feena bobbaanee akka feenatti galee waan keenya irratti abbaa taanee akkanaatu nu ta'a malee hagama mootummaan Dr. Baaruu kanatti gaariidha jira lawtiin. Garuu moor kana daran ta'uuf tokkummaan isaanii nu barbaachisa. Isaan waliin galuun nu barbaachisa. Jechuun yaada hootiin nuun. Akkas barbaanneeti malee gaafa takka jira. Yeroo 2008 keessa barataan maaliif qabu hunduma liqimsuu dadhabeeti. Fiiliingii isaa keessa jirtu liqimsuu dadhabeeti. Gaafa Oromoon bakka biraatii harrafuun gaafa Oromoon bakka biraatii isaan dhumu liqimsuu dadhabeeti. Jawweenis akkas ta'uu danda'a. Beekee isa qeequu danda'u osoo hin ta'in jira akkasni fiiliingii fi gaafa qabachuu dadhabnuutu jira. Akkas barbaanne isaan wal nuu mareetanii tokko nuu ta'anii yaada keenya nuuf wanta ta'uun iddoo feene qotatu qotatee baratu baratee dalagatu dalagatee akkasitti bikkayyuutti abbaa nuu ta'u bikkayyuutti abbaa ta'uu barbaanna. Hedduu yaada bareedaa dhiyeessitee akkasii yaada gartee akkanatti yaada irratti haa xiyyeeffannu. Yuuzar jirtaa? Alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, yaanni irratti mari'atamaa jiru bareedaadha. Waa'een hayyoonni wal ga'uu kun rakkoon qabu baay'ee gaariidha. Garuu ani akka kootti dhugaa natti hin fakkaatu. Ammallee wanta baay'ee deemullee natti hin fakkaatu. Huma yeroodhaaf godhamee odoo biran dabarree maaliif sitti hin fakkaanne waan sitti hin fakkaanneef sannuu himi. Wanti natti hin fakkaanne rakkoo hedduu qabna. Tokkoffaa irratti yeroo ammaa kana Oromoo keessa gandummaan baay'ee guddatee jira. Lammaffaa uummanni keenya biyya guddachuu dimokiraasii dhiisee amantii irratti xiyyeeffata. Gara hundaanuu inni beekaa inni wallaalaan jechuudha. Amantiidhaan wal jibba. Gandummaadhaan wal jibba. Kun rakkoo guddaa akkitti hiikamullee hin beekamu. Kun sababni kanaallee tokko sababni kun jechuudha. Tokkummaan kun dhugaadha jedhee hin fudhuwan. Hin deemu. Tokko kana sababnaan hin qabu. Lammaffaan immoo haala yeroo irratti hundaa'ee carraadhuma argataniif malee waan jalqaba yaadame miti. Jalqaba yaadamee duris wanti tokko ta'uu nama dhowwu hin jiru ture jechuudha.
Amma kanan jechuu barbaadu gara biraatiin wal ga'uun jira ishee wal gaanu rakkoon qabu bareeda. Mootummaa paartii nama fakkeenyaaf kun paartii sadiidha. Barreeffama wayii argeen ture. Paartii sadiidhaaf kun jechuudha. ABO fi ABO SABO fi ABO ammas KFO'dha natti fakkaata warri kun sadiidha. Hin danda'amne. ABO'n paartii tan. ABO'n warra Daawud Ibsaadhaan hoogganaman warra fi saba intiniin immoo warri kaan immoo ABO warra bosona jiran jechuudha. Okay. Olaa jechuudha. Olaa jechuudha. ABO jechuu qoteeyyen. Okay. Fi KFO. KFO, okay. Tole. Sadiidha. Sadiidha warri kun barreeffama irraa akka nu hubadheetti jechuudha. Okay. Paartiin Oromoo immoo kana qofa miti. Garuu amma dubbattaniitu hin dadhabame. Paartii biyya bulchaa jiruun immoo Oromoon keessa jira waan ta'eef jechuu kooti. Silaa wajjin taa'amee bareeda ture. Kun hin danda'amne haa ta'u rakkoon qabu. Amma kanan jedhu wanti baay'een guddaan gaaffii natti ta'u anatti paartiin kun sadanumti jabeenya ittiin amma mootummaa kana buqqisanii hangoo harkatti galchatan ni qabu jettanii yaaddu warri kana mari'atan. An akka kootti hin yaaduwan. Hangoon mootummaa Itoophiyaa kan fudhatamuu danda'u warra kaabaa walii galee jiruun jedhee yaadaan akka kootti. Garuu tarii sirriitti xiinxaluu dadhabuu ta'uu mala hin beeku garuun. Kanaaf an akkamitti akkan itti yaadu silaa yeroo kana jechuudha. Warruma jiran warruma biyya bulchaa jiran deeggaranii jedhanii haala yeroo kana ilaalanii jedhanii baay'ee bareeda natti fakkaata. Gara biraatiin Oromoo irra yeroo ilaallu waa'ee Oromoo an amma jalqabaa kaasee jechuudha. Oromiyaan biyya taatee Oromiyaan hiree ofii murteeffachuu hawwaan guddadheen jalqabarraa kaasee jechuudha. Jibbaa warra nafxanyaatiin guddadhe garuu har'a yeroon taa'e ilaalu Oromoon waan wal jiraachisu natti hin fakkaatu amma yeroo ilaalu jechuudha. Sabboonummaa gandummaatu baay'ata Oromoo keessa. Fakkeenyaaf namoota gurguddaa namoota irraan eegamne waa'ee gandaa gad deebi'anii ganda ofii faarsanii jechuudha. Tokkummaa Oromoo cimsuu dadhabanii namoota irraa hin eegamne karaa kamiin illee jechuudha. Deebi'anii yeroo ganda ofii faarsanii ganda biraa immoo qeeqanuu fi wantoota akkasiitu mul'atu. An akka kootti namni tokko utuu gandaan of waamuu baatee Oromoodha ofiin jedhee bareeda ture. Kun waan Oromoo boodatti hambisu keessaa guddaa tokkodha. Anamma akkan yaadutti jechuudha. Oromiyaan kun faaniyyuu hafee bareeda Oromoodhaaf. Waliin jiraachisu uummanni. Uummanni akka amma deemaa jirutti waliin jiraachisu. Beektonni kun kana fayyadatu jechuu qabu. Waan biraa siyaasa biraa dura dhiisanii jechuudha. Oromoon gandummaa keessaa akka bahu, amantii walii akka kabaju, amantii kootu sirriidha kan kee sirrii miti waliin jechuurra jira amma uummanni akka jirutti. Okay. Tole galatoomi userii gartee yaada addaa yaada bareedaadhaan dhufee garuu xiqqoo yaadni isaa adda keenyarraa dhugatti uummanni keenya yeroo ammaan tanaa namni tokko kan naannoo isaa faarsu ni jira. Sanumaa rakkoon qabu. Namni tokko kan amantii isaas faarsu ni jira. Sanillee rakkoon qabu. Ammoo hogguu haasofnu kana maajooritii irraa haasa'uu danda'uu qabna. Irra guddaan uummata keenyaa haram jira. Irra guddaan uummata keenyaa maal jechaa jiranii. Namni tokko as bahee gartee naannoo isaa qofa faarseef takkaa'u naannoo biraa arrabseef uummata guutuu bikan bu'u. Tana quba qabaadha. Akkasumas amantii takka ol kaasee amantii takka yoo gabbuus taate warra amantii san hordofu hunda bikan bu'u. Kun yaaduma nam tokkooti. Namni tokko ni dogoggora, ni dogoggora. Nuti nama san jala deemnee nama saniif jecha uummata biraa ni balaaleffannaa? Hin balaaleffannu. Maaliif akkuma gartee durarra jechaa jiru nuti yaada deeggarra. Yaada jala deemna. Nama dhuunfaatii miti. Namni dhuunfaadhaa waan fedhe jechuu danda'a. Ana arraan tana ka'ee gartee dhaaba biraatiin deeggara jee as bahee dubbachuu ni danda'a. Takkaa'u immoo waan badii hamtuu takka balleessee mul'achuu ni danda'a. Kana jechuun anaa fi hojii xiyya tana adda baasu jechuudha. Akkasitti waa laaluun hedduu barbaachisaadha. Kana keessa
akka gartee obboleessa keenya jetti Oromoon rakkoo hamtuu keessa ni jirti yaada saniin Oromoon rakkoo hamtuu keessa ni jirtu. Oromoon duris Oromoon bikkuma takka jirti. Oromoon bikka lamaa bikka sadii jirti. Oromoon duris bikkuma takka jirti. Wanni Oromoo adda baase poolitishaanota gareetti adda bahe. Kanaatu Oromoo adda baase. Maaliif rakkoo gartee mataa isaaniitiif jecha uummanni keenyalleen gareetti adda bahe jechuudha. Saniifuu gartee ammaan tana ila arraan tanaatillee Oromoo wanni isin barbaaddu. Warri as jiru kunis warri biyya jirus gatta'anii waliin marii godhuudha. Wanni isaan barbaaddu. Oromoon akka yaada kiyyaatti wanni barbaaddu sanuma. Marii godhanii biyya teenya gartee akka dhuunfaatti biyya teenya eegannee akkasitti akka waliigalaatti immoo biyya guddoo akka waliin qaban. Kana keessa wanni nama jibbisiisu tokko maali? Gareeleen as duuba jirtu tuni warri gartee agartan kuni cinaan isaanii deemanii murna adda addaa gartee saba bira dhaqanii isaan biratti gartee poolitikaa Oromoodhaa gannaqanii haasa'uudha. San hedduu nama jibbisiisa. An jara kana keessa irra hedduu isaanii gartee wal beeynaasi. Ammoo waan takka gartee tan jedhu namni tokko deemee garee biraa dhaqee godhu irraa hin jaalladhu. Nama cinaallee itti himeetiin jira. Maaliif yoo gartee waan Oromoodhaa akka Oromootti qabannee waan jara biraa immoo hoggaa gartee walitti dhufnuun akkaataa itti waliin haasofnu san irratti waan waliigalaa takka qabaachuu qabna. Yaada waliigalaa. Akkanatti gartee gatta'anii jarri waliin haasofn kuni yoo asirraa deemanillee jara biraa bira dhaqaniis haalaataa jara sanitti itti dhiyaatan namuma fedhee haa taatu. Dursoo Oromoon takka ta'uu qabdi. Jijjiiramaafis haa taatu takka immoo aangoo biraa ijaaruufis haa taatu takka immoo inumaatu fedhii uummata keenyaa galmaan gahuudhaafu fedhiin teenya gartee takka Oromiyaa dhuunfannee akkasitti Itoophiyaa waliin bulchuu haa taatu takka immoo Oromiyaa qofatti ichi baafachuus haa taatu waanuma fedhee haa taatu. Oromoon dursoo afaan tokkoon yaada tokkoon ka fedhellee haa taatu karaa sanii waliin deemuu danda'uu qabdii yaada juun qaba. Kanarratti gartee harka keessaniin taaptaap godhaa walumaan nu dhageeffachaa carraa isiniifin kan warri gartee mana keessa jirtan hundi keessanuu carraa harkachuudhaaf ta'isanii obsaa garuu immoo warri gartee gaaffiilee qabdanis gaaffii teessan barreessaa hanga sanitti gartee warra tartiiba isin dura jirutu carraa harkata namni tokko gartee nu naqifaa jechaa jirtanii akkanumatti gartee uummata biraa bira dabree isin naquudhaaf naaf mijaa'u isinis akkuma uummataatti gartee harka baasaa akkasitti isiniin naqaan isiniin jaa sikkoo jirta. Yaa Jamaal akkami? Nagayaamti? Jirra galata isaa Rabbi. Yaa anis wanni ati haasawaa jirtu hedduu gaariidha. Yaa dhugatti uummanni keenya ofumaa wal gaaga'aa jira. Marii waan amma deemaa jiru hundi keenya argina. Wanni atis irraa haasawaa jirtu sanii. Ani gaafiin qaba gaafii qofa osoo hin ta'in qajeelatti uummanni keenya wanni beekuu qabu waan arganne kana Abiy Ahmed ka aangootti fide ilma Oromooti dhiiga Oromooti just lafumaa kaatee wayyaaniin surprise gootee aangootti isan kennine hundi keenya yaadannaa waggaa kurnan dabran kana keessatti Oromoo kumaatamaan lakkaa'amutti dhumate hedduutti itti hir'ate so ka aangoo sanitti isa fide tokkoffaa kan amanuu qabna Oromoodha. Jijjiirama san ka fide kan wayyaanii micciiree aangoorraa kaase kan waggaa jaha walitti dhaabbata wareegama baase qeerroo Oromooti. Qeerroo Oromooti. So har'a wanni an dhagaa jirus wanni argaa jirus waan hedduu nama saalfachiisu. Garii nama keessattuu warra as keessa jiru keessa amma warra suuraa argu kana keessa warra Abiy must go jedhu kan waa tokko lafaa qopheeffatee hin qabnettu just maqaadhaaf ol gahee waan arge godhaa jira because kana yaadattu yoo ta'e aseen dura bara 2020 keessa ittiin ganda gongoruu baadhee waa'ee gaaddisa Oromoo jedhama tokko ture yaadattu yoo ta'e marti isaaniitu keessa jiru warras keessa jiru yoo Tsaggaayee Araarsaa fi eenyu Ittanaa Abteetii fi namoota biraa hin ta'iniin alatti Bayaana Sobas Xahaa Abdiis Profeesar Muhammad Hassan keessan ture Jawaaris mataan isaa Isqeelis achuma ture. Wanni sun booddee si eessa akka anteen beekti jechuun waluma gaanii hooy jedhanii facaasanii biraa deeman yaadattu gaafa Oromoon gaaddisa tokko jalatti deebi'uu qabaa jedhanii inumaa dura ta'a gaafas Dr. Abiyyiin godhatan beektaa.
Durotaa Dr. Abiy godhan dhugaa. Yaadachuun gaariidha. Because wanni kun haarawaa miti. Walgaaniituma hoytaa godhatanii deemuun kun waan haarawaa miti. Garuu wanni beekuu qabnu nama dhuunfaatii fi miti qaqqabsoo Oromoo. Dhaabbugaa odoo ichiin kunne gaafa gartee walga'iinsan godhamtee achi booda gartee durataallee Dr. Abiy hogguu godhan amma warri ati maqaa dhoyte kuni hogguu haasawan yeroo adda addaa dhaabuma kanaawu Dr. Abiyyiitu diigee jechaa turan hogguun gartee miidiyaalee adda addaa irra dhaga'u. Isaan keesii hedduu qabu Buleskiya. Maasiin jedhu gisee barbaadan mootummaan araara hin barbaadu ijoollee bosona jirtu sattuu araara wajjin titiis. Mootummaa kana malee argitee Jamaal kan Taanzaaniyaa geessi nama gisee lama marachiisu. Bara wayyaanee yaadatta lamticha dhugaadhaan Oromoon qabsaa'e. Dhaabbuu. Kanaas gartee siif sirreessuun barbaada. Inumaatu imbaasiin Ameerikaadhaa ambaasaddartichi Masingaa Kajaaniin kan gartee imbaasii Ameerikaadhaa kan geessu Itoophiyaa kan jiru ifatti barruudhaanis ammaas miidiyaa irratti illee as bahee abaaboo waboo hedduu galatoonfatee carraa isin uummata Oromoodhaa bakka buutanii mootummaa jigatteessanii haasa'uudhaaf waan isin gootan hunda gartee hedduudhaan isin galatoonfadhaa. Garuu mootummaatu isinii wajjin gattaa'ee marii tana gaggeessuu didee takkaa'u mootummaan gartee maqaadhaa fi walgee tana godhuu barbaaddi malee keessaa firii tana gartee gaggeessutu hin jirtuu jedhee dubbatee ture. Kana hojii kam jettaan? Sun gaafii duraati yaadadha. Akkasuma Masingaan wala jedhee eegasii qaama sadaffaatiin mootummaan Noorwee fi Jarman jidduu seenanii qaama sadaffaatiin gara waliigalteetti deemaniiti kan Taanzaaniyaatti deeman. Dura jedheera ambaasiin dhugaadha. Egasii qaama sadaffaan barbaachisaa isaan jennaan qaama sadaffaa warri UN dhufee fuudheeti hanga Taanzaaniyaa deemanii Daarussalaamiin torbaan lamaaf turan. Siigalee mootummaan marii godhee jira. Marii hin goonee miti. Garuu boodarra waliigaltee isaanii san yoo argite ibsa isaan baasan san irratti wanti isaan dhiyeeffatan gara warra amma bosona keessa jiruutiin dhiifama narraa ta'anii maqaa guddaa adda bilisummaa Oromootti maxxansu. Wanni isaan dhiyeeffatan waan addaati. Abaa'oo booyyanii maqaa isaanii. Doesn't matter isaan baafatanii fi because abaa'oo hunda Oromoo irraa bakka bu'a. No, akkasii miti hin dogoggoriin. Dhaabni tokko hoggaa maqaa baafatee maqaa saniin sossoo maquma sanii yaamuu qabna. Gaamala wanni maqaa qabdiimi. Jamaal wanni itti beekuu qabdu abaa'oo itti siin jedhu abaa'oo qubee sadeen tana gidduu Oromoo hunda jira beeki. No, akkanaa milgala. Amma laal rifeensa filuun gaariidhaa miti. Wanni amma haasawaa jirru warri gaara keessa jiru maqaa abaa'oo wabootiin sossa'aa jiran. San maquma isaanii sanii yaamuu qabna. Isaan maqaan isaanii abaa'oo waboodhaati. Anis mirga qabaam ture. Nama bukkan bu'an jedhee. Abaa'oon itti amanu. Wanni itti jechuu dandeessu. Wanni itti jechuu dandeessu abaa'oo waboodhaa Oromoo bakka buutu jechuu ni dandeessi. No, afaan kan jedhaa jiru adda bilisummaan Oromoo itti amanu kaleessa sagantaa buufatee kaayoo fi galma qabu haa xiqqaattu haa guddattu laaffatteeru ka gullallee jiru sana. Miidhaan irra gahee jira sun waan biraatu waan irraa haasa'uu dandeenya. Ka agriimentii eeltiraatii dhaqee mootummaan addunyaas beeku ka ulaagaa haa ta'u qacceen kaleessa xirrootti buute irraa cittee dhuftee jettu sana. Ani guruupiin tokko gaara keessatti ol ijaareef hararitti ol ijaareef baaletti ol ijaareef yoo godhe abaa'oodhaan jechuun daasummaata because abaa'oo meeqa jira yoo lakkaa'uu barbaanne naaf seemmatee yoo lakkoofne abaa'oo meeqa jira. Kaafaa'oon illee abaa'oo ture beeki. Ulfoolleen abaa'oo turte qaaccalleen abaa'oo turte. So odeeffilleen abaa'oo ture. So egaa kaasa jechuun taate warra gaara keessa jirus abaa'oo waboo jetteetu isaan illee nuti abaa'oo jechaan jiranii maqaan keenya immoo abaa'oo waboodhaati jedhanii. Yaa bara akkasii san si fudhadhee baraati yoo ati jette rakkoon qabu ani hin jedhuu jedhe so sanachuma biratarra. Sanirra waliin dinnu ayyee. Sanachuma biratarra because ani abaa'oo bakka hundaa kutaa hundarraa akeeka qabaa so waamicha taa'e yookaan ammoo bulmaata qabaa so bulmaata yoo arginu ani bulmaanni adda bilisummaa Oromoo kan kaleessa googil gochuun dandeessaa kama kaleessaa salsoo jechuu kan itti amanu so haarawaan beeku jechuudha. Gara biraatiin wanni an jechuu barbaadu warra amma walgahii hayyootaa jedhee taa'u kana keessa wanni an ibsu waan
tokko jechuu barbaadu fuula warra kanaa qajeelatti beekuun barbaachisa tokkoffaa. Amma warra asirratti ol ga'e kuni hayyoota dhugaadha. Garuu yaadatta waan ture. Fakkeenyaaf bakka 3-4 kaa'anii obbo Odaa Xahaa Abdootii fi Dr. Bayaan Asoobaatii fi Profeesar Muhammad Hassadii fi obbo Profeesar Jaalataa Asaffaa fa'a sunniin buuleeyyiidha. Qabsoo Oromoo keessatti roolii guddaa taphatanii jiranii haa galatoomanii waa hedduu qabu. Warri akka Jawaarii fi Isqeelii warruma kaleessa biyya ture. Mootummaa kana jalatti barcumaa qabuu qabna Oromoon bilisoomee jira warra nuun jedhe. So what is going on now? Maaltu argame? Sigalee uummanni Oromoo hoolaa miti akkuma fedhan itti taphatanii konfiizinii keessa galchaniif. Sigalee gisee tokko tokko yaaduu qabna. Maaliif nakkinita? Waan wareegamaan dhufe, just waan nama tokkoon dhufee miti. Abiyyi Ahmad kaachi isa kaa'e dhiiga ilmaan Oromoo kumaatamaan itti ciigdeeti. Dogongorri jira isa biras dhibbattu jira. Korraapshinni jira, jireenyi qaaleensi jira, rakkoon nageenyaa jira. So kanarratti diskas gochuu dandeenya. Garuu Kaabii must go jedhu yookaan ammoo as taa'ee warra kaabaa wajjin walii galee agriimentii uummatee gaafa kamisee ga'an dibbee dhawaa dura fiigaa maqaa adda bilisummaa Oromootiin konfedereeshinii jedhee DCT taa'u ambaasadarota wayyaanii wajjin Oromoon akkamitti yaada gisee tokko tokko. Hamaa kee yoo inni hammaates qabatteeti kan sirreeffattu. Tole. Yaadni kee nuu galee hedduu galatoomii. Ogutaka mee yoo milaata mee ogutaka carraa seefiin kannaa walleenugaa yaada gartee amma dura dhagaa jirturraa adda yoo qabaatte carraan keeti. Galatoomi Jamaal ulfaadhu. Galatoomi. Saranti jamarka Jamal nanya jira. Obsi sitiin deebi'ee abdii kutaka. Galatoomi waa hedduu kaaftanii haasaa turte haasanni yoo madaalaa antaniillee jidduu dhaabataa turte akkasii akka haala mariitti geggeessanii galatoomi ulfaadhu. Namni obboleessi kiyya kan amma kaase kun waa hedduu haasaa ture. I think wanni isaa irraa olaalu daaspooramaa nama biyya alaa kana jiru na fakkaata. Hayyoota keessaallee namoota garii uleeyyeedhee galateeffatee garii akkuma jedhetti akkuma inni kaasetti kaasuu dandeenya. Wanni irra dhaabbannee yaadni atamma kaaftee mariin kee mata dureen marii keetii haalli walga'iinsa hayyoolee kanaa bu'aa qabeessa moo bu'aa hin qabudha. Atiin kan hubadhetti akkas na fakkaate. Mariin isaanii kun kanaan durallee ta'ee jira. Ammaa kunoo maaltu adda godha yookaan marii kanarraa Oromoon bu'aa qaba bu'aa argata yookaan faayidaa buufata waan jette. Of course Oromoon kaleellee hedduu qabsaa'ee bara dheeraa qabsaa'ee qawweellee qabsaa'ee jira Oromoon. Wanni galma nu ga'uu dhoorge tokkummaa dhabuudha gara dhaabbachuudha. Gaafa ammoo tokko ta'ee yoo ka yaadannu ta'e hundi keenna maaliif waan jiru ragaan loolii ba'aa dhugaa jirtu loolii adeemuu baasa. Fuunee waraana itti dhoofuun irree miti. Inni kaa'in ayyoonni ifatee turan jiranii 2007 turte. Siyaasaan bifa haala kana turre. Yoomi okuta kanaa turi neetwoorkiin ta'e rakkoo qabdi tolfadhu okuta na dhageessaa. Maal si dhaga'u jira? Okay. Neetwoorkiitu deemaa jirta moo neetwoorkii naa tolfadhu okuta. Okay. Amma hoo? Amma bareedaadha. Okay. Galatoome. 2007 haalli siyaasaa nu keessa turre gandaan qoodamne haga qabsoon Oromoo balbalatti deebitee addaan qoodamne waa meeqa keessa akka turre hundi keenyaan beekna. Egaa Oromoo First Engagementiin booda qabsoon Oromoo bifa kamiin haala kamiin akka deeme gaafa sanillee haaluma kanaan karaa kanaan noo deemne malee hin bakka takka iyyuu hin geenyu hin bilisoomnu jedhaa turre ergaa jijjiiramni kun karaa dhufeenu qooda hawaasni Oromoon beekaa nu Oromoon beennaa ka ebaluuti inni amma kaa'uu hin dandeenyu. Dhufe jijjiiramni dhufe kun jijjiirama dhufe san Oromoon kutaa hunda keessaa namni jijjiirama sanitti hin gammadin hin jiru. Namni mootummaa amma jiru kanaaf qalma godhee dhiichisee mootummaa kiyya jedhee akka Oromoo dhiisi akka biyyaatitti akka lammii Itoophiyaatitti namni irraan gammanne hin jiru. Maaliif jijjiirama mootummaan kunis yeroo sanitti dhaabbilee jiran guutuu bakka jiru yaamee waamicha olii goosisanii dimokiraasii dhugaa santu dhufa jedhanii
yaamanii hawaasni yookaan waldeen Oromoon qabdu yookaan biyyi sun qabdu guutuun biyyatti galee hiree ofii karaa nagaatiin karaa nagaa duwwaan akka qabsaa'utti kanarratti walii galameeti biyya sanii akka gale paarlaamaa keessa taa'ee muummichi ministeeraa yookaan piraayim ministeer Abiy Ahmed paarlaamaa keessa taa'ee muummichi ministeeraa yookaan piraayim ministeer Abiy Ahmed Tole, paarlaamaa keessa taa'anii qeensa muraa turre buqqisaa turre nama abiyuuz godhaa turre jedhanii paarlaamaa keessatti dhiifama uummata Itoophiyaa gaafatanii kana laalee uummanni hedduu itti gammadee dhugamaan jijjiirama dhufa jedhee sadarkaa saniin gaddeemaa dhufe. Akka Oromootitti akkuma amma dura kaasaa turtan gaaddisni Oromoo hundaa'ee kan Dr. Abiyyiin dura bu'aa godhatanii geggeessaa turan hayyoonni kunneen hedduun isaanii maqaa Oromootiin namni bosonatti akka nafne yoo hafe ammoo akka argitee wal balleessinu teenneetiin ilaafi ilaameedhaan waliin mari'annee irraa ijoolleen teen adda ofii kennanii abbooliin teen kaleetti qabsaa'anii asiin gahanii har'a waan isaanii fuunee bakkaan geenne kana itti fayyadamuu qabna jedhanii ilaafi ilaameedhaan wajjin taa'uu qabna jedhanii mariin geggeeffame marii kana irratti Abiy Ahmed dura bu'aa godhatanii haala amma akka obboleessi kee kun mute godha please. Can you mute yourself please? tole, itti fufi ayyee. Galatoome. Okay. Marii san irratti akka mariin sun galman geenne shoora guddaa namni taphate Prime Minister yookaan Dr. Abiy Ahmed kana eenyuufillee if maaliifi haalli jarri kun ittiin jijjiirame sirnuma mootummaa kalee keessaa waan as dhufeef dimokiraasiin dhugaa sun Oromoo keessa yoo dhufe filannoon haqaasu yoo ka geggeeffamu ta'e egereen keenya maal akka ta'u waan hubataniif yookaan taayoo mataa ofii qofa bijinii yookaan wanni ofii mataa ofii qofa waan qabaniif jarri kun haala saniin geggeessanii jiran. Dhugaadha tokkummaan Oromoo barbaachisaadha. Kana namni yoo jedhu lakki ebaluun achi kennaa ebaluun achi buufnaadhaa miti. Haalli Oromoon gaafii kalee lafaa ka'eettiif qabsaa'eef qaba. Waan barbaadu qaba Oromoon. Waan barbaadu san keessa atadha akka ilma Oromoo tokkotti waliin teennee haasa'aa jirra waliin dubbachaa jirra maal argate Oromoon maal dhabe kalee irraa maal jijjiirame maaltu narraa dhaabbachuuf Oromoon qabsaa'e adda maal argachuuf qabsaa'e Oromoon maaliif waan namoota kalee Abiyyiin 2018 dura namni beeku hin jiru garuu namoota kanneen tokko isaanii namoota asirra jiran kanneen ga'ee isaanii beenna ga'ee isaanii wanni adda irraa mulqinee akka nama Abiyyi lolee yookaan jijjiirama addaa biyya san keessa fideetti argamsiisuun dogongoraa akkasitti odoo hubannee barbaachisaadha. Akka biyyaatittis akka sabaatittis waan jiru qooda olii kaa'aa waan ammoo hin jirre dalagaa isaa nama saniin madaalaa yoo deemne barbaachisaadha. Tokkummaan Oromoo hayyoonni Oromoo kun haala kanaan wal ga'anii walitti dhufanii mari'achuun moorka biraallee yoo alatti dhufe itti dabalamee marii godhame nun fayyada malee kisaaraa hin qabnu waan kana keessatti. Kanaaf kisaaraa hin qabnu walumaa gala jamaan yoo si gabaabse galatoomi ulfaadhu wanni kun namoonni dhugamatti deeggara mootummaa yoo deeggarte dhugaa oliin gaarii inni dalage hamtuu inni dalage kana jedhe ummanni vaalueetaa godhu achiin gara kaanitti. Ammoo akka mootummaa galatoomi jamaal waa dubbachuu dandeenya. Har'aaf eegana jarjarsite achumatti haa ta'u ulfaadhu Nama hedduutu jira. Maalaki abdii jirta? Assalamualaikum. Tole ayyee. Waalaikum salaam dhiyaadhu carraan keeti. Baga wal agarree namni Oromoo beekadhu hayyoota warroota gurguddaa gartee jireenya kalee keessatti qe'ee isaanii dagatanii ilmaan isaanii facaasanii nu qabsaan kan walitti dhufuu dhisi. Naafatu walitti dhufnee mari'achuun beekadhu waan Oromoo midhatti fakkaatu numa fayyada malee. Maaliif haasawuun dubbachuun fala fiddi malee rakkoo fiddi jeeyyaa tokko dhuunfaa fayyaddi. Maaliif awwama lama sadiin dubbadha asirratti wanni lamaan dubbadhu sanii namoonni garii walitti dhufeenya hayyoota keenyaa kuni Oromoo irratti namni biyya bulchaa jiru kun Oromoodha. Oromoo irratti marachuu jiraa jira. Anson dogoggora jedhin fudha. Maaliif Oromoon kaleessa maal barbaada jara keenya? Maalirraa kaane waan kaleen dagatinaa? Oromoon abbaa kiyyarraa akaakiyya kiyyarraa kaasi Oromoon amantii wal dhabee inni man jiru kun dogoggora. Oromoon amantii waliin dhabu jara keenya. Oromoon waan barbaadu qaba mirga ifii abbaa biyyummaa lafa isaanirratti lafti kiyyatiyyaa lafeetiyyaa
afaan kiyya naa kabajamu saba salan biyya san keessa jiru akka sabatti haa jiraadhu gaafin Oromoo. Gaafin kun an akka nama hojii san keessa ture tokkotti yookaan akka nama hojii wayyaa san keessa ture tokkotti arra sabni kiyya gaafa gartee ilma kiyyaa aangoo gubbaa jira jedhu gammachuu qaba yoo dhuguma rabbi san dubbanne. Sabni arra akkamii jira? Hatta Oromoon arra parsantaa dhibbarraa 50 illee jiru 35 kadhattuu kaatee harratti hin baane ilma sii dhabdee ilma tokko jechii qallabu. Arra akkamitti nagaan bulteen hafee bar ifii bultee qofatti hafee lammiin tiyya. Kun hundi yoo hayyoonni kun walitti dhufee mareete falli kun dhufa. Yoo isaan kun marakanii tokkummaadhaan yuunitiin tokkummaan waan guddaadha. Humna yoo marakan maali qaama aangoorra jiru san dhiibanii kana nagaa fiduudhaaf mari'achuutu fara jara keenya. Kanaafuu saayii takka qofa qabannee yoo laalle nutummaan kunuu yaada wal dha'uuf asirraa fudhannee deemna. Maaliif public miidiyaarra jirra. Yeroo miidiyaarra jirru yaada waliif hubannaa walii kennuu qabna. Sirraa waa hubachuun qaba. Kanaafuu hayyoonni Oromoo deddeebi'ee walitti dhufee yaada wal hubachiisuun hawaasa isaa dura ba'ee rakkoo saba fi dubbachuun rakkoon qabu kun isin dhukkubsinii jara keenya waa takka rakkoon qabu Oromoon paartii dhibballee haa qabaatu. Garuu tokkummaa Oromootiif haa hojjetaniin jaa haganuma jechuu barbaade galatoomaa Jamaal kiyya. Galatoomi akkana yaada babbareedaa kan akkana gabaabsanii gartee hogguu dhiyeessan hedduu tola. Dhugumatti gartee ani yaada abdii kaniin dura dhaabbadhu Oromoon paartii dhibban barbaachistu paartiin lama nuuf gahaadha. Takkittiin tun gartee yaada kiyya. Tanaas gartee fuuluma dura itti dhufuu teenya yoo rabbi jee namayyuu gartee akkuma abdii kanatti yaada babbareedaa gabaabsaatii dhiyeessaa maaliif nama hedduutu gartee harka baasaa jira. Jarri namayyuu gartee carraa akka kannamee fi sagalee teessan dhiyeessitanii tanaatanii iddoo harka keessaniin taaptaap godha, sheer godha, kooppii linkii godha. Waan gartee godhamuu qabu hunda isiniitu beekaa godha. Maaliif nu dhageeffachaa tuma gartee harkaan akkasitti itti tattaafachuun hedduu barbaachisaadhaan isiniin jaa. Buunee jirtaa? Jamu wakam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee leenca kiyya baga naga jiraattee baga waan haarawaa garaagaraa nuuf fiduudhaan oduullee nuuf fiduudhaan waan biyya addunyaan keessa jirtullee tarii ammoo ispoonsaraa akka lubbuutitti nu eeggannullee hundayyuu beektaati nuuf fiduu keetiif wallaahi galata guddaa qabdaa hedduu galatoomis jechuu barbaada. Galatoomi. Inni itti aanu ajandaadhaatti yoo deebi'ee dubbadhu ta'ee ajandaadhaa kana ajandaa bareeda fiddee walumaa galatti ajandaa nu fayyadu ajandaa Oromoon illee burjaajaa hamaa keessa jirtu irraayyii ajandaa akkanaa fiduun illee bareeda. Maaliif jennaan Oromoon ergaa waggaa 7 kana keessa duraan burjaajaa waliinii keessa turtee amma ammoo burjaajaa qoqqoodamaa keessa turtee waliigalatti burjaajaa hamaa keessa jirti. Maal jechuu barbaadee Oromoon dur waliin qabsooftii waliin waan dhufee diina dhufee kallattii tokko irra dhaabatteetiin ofirraa ittiftii. Amma ammoo ergaa jijjiiramni kun dhufee as Oromoon bakka hedduu cabdee bakka hedduu qoodamtee fakkeenyaa fi yoo ati ilaaltee raattee dhaabbileen siyaasaa gizee jijjiiramaa galan sunii Oromoo gosaatti akka gosaatitti bakka hedduu adda caccabsitee gosa galtee ganda galtee jechuudha. Waan sanii sadarkaa gosa argitee qe'eetitti sadarkaa sanii caccabsitee jechuudha. Waan sanii wal qabateetiin Oromoon hedduu tokkummaan isaanii osomaa warri amma biyya bulchaaru kuniyyuu biyya hin miidhin jalqabaa dhaabbileen siyaasaa alarraa galan kunii qaxxitaa eessa galanii qe'ee caccabsaa turanii qe'ee gosaan caccabsaa turanii bifa garaagaraatiin caccabsaa turanii Oromoon bifa saniin caccabaa turte jechuudha. Ergaa sun taa'ee gara warra biyya bulchuutitti hogguu as deebinee gara tokkummaa Oromootitti hogguu as deebinee OPDO yoo ta'e durallee guddisa nama biraatii beektaa waan namni biraa cuunfee as fidee Oromoodhaaf bakka buutee Oromoodhaaf uumamtee Oromoo ofii uumatee bakka hin buune waan san garuu hayyoonni keenyallee gaafa qabsoo keessa turree gaafa qabsoo keessatti ilmi namaa caccabaa turellee
waan godhan dhabanii ka irra caallu fudhannedhanii gara OPDO kana achi qabanii jechuudha. OPDO kana hogguu achi qabanii OPDO'n amala ofii baratte isa hin dhiibne namni keenya hoo ati ilaaltee laatte gaafa wayyaanee illee hanga wayyaanee miidhame irra hanga OPDO miidhameetu caalaa jechuudha. Nama keenya ka ficcisiisaa ture ka qachaa irraan deemeetiin nama keenya qabsiisaa ture nama keenya ka bakka jiru ficcisiisaa ture OPDO mamma aangoo tanarra jirtu jechuudha. Kanaan wal qabatee adhallee jarrini yoo nageenyi bu'ee yoo Oromoo tana burjaajessuu baanne yoo Oromoo tana kutaadhaan qooduu baanne Oromoo waan kaleessa nu dalagaa ture san nu gaafachuun isaanii hin hafu waan jettuun adhallee biyya burjaajessitee kasaamichaa gootee Oromoo kasaamichaa gootee Oromoo ka ajjeechaa gootee jumlaadhaan bakka mara Oromoo ka fixu gootee qe'ee Oromoo walumaa gala nagaa dhoogitee jechuudha. Asirratti yoo ati isin laaltanii raattanii namni hunduu gaafa Abiyyi fa'a gara aangootti dhufanii keessaayyuu lammaan fa'a gaafa aangootti dhufanii namni keenya deeggaraa ture dhuga deeggaraniiranii haa ta'u maaliif deeggaran gaafsanillee ta'irra caaltuutu caalaa ta'irra caaltuutu caala jechaadhaaf deeggaraa turanii jechuudha. Jarri hoo achi keessa laaltee raatte ufiiyyuu waliin tolle jechuudha. Ufiiyyuu wal caccabsite. Ufiiyyuu nama aantummaa sabaa qabu caccabsitee achi keessaa yaafte jechuudha. Jawaar fa'allee hoo ati ilaaltee raatte nama jalqaba Abiyyiin fa'a didaa ture. Nama jalqaba Abiyyi fa'a hin taatu yoo Abiyyiin kun fakkaara aangoo ka dhuftu taate Itoophiyaafillee ta'u ufiifillee ta'u biyyaafillee ta'u jedhee nama jalqaba mormaa ture jechuudha. Haa ta'u malee ama mormii kana hoo ka itti kafuunu taate biyyi tun hin baddii as deebineetiin haa deeggarru jedheeti malee akka amma asii teessoo jala qabna jedheetiin jedhamee asirra haasawamu kanaa miti jechuudha. Nama jalqaba dide Jawaar fa'allee nama jalqaba didee jechuudha. Haa ta'u garuu ammaan tana jara kana uummata irratti kakaafnee jarri kun nama caasaa qabu yoo xiqqaate caasaa qabu adhatti jara utumneetiin biyya kana gara dimokiraasiyaatti haa ceesifnu namni mul'uunu jara gale malee badii jarri kun daladde badii kaleessa jarri kun daladde namni wallaalee tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaan wal qabatee amma gara tokkummaa waan amma dalagamaa jiru kana woo as deemnu taate akka ana yaada kiyyaatitti fedhii kennaa jechuudha. Maaliif biyyi kun badu jirti. Dhugaa ho'ati ilaaltee raatte Oromoon amma sadarkaa amma irra jirtu kanatti namoonni amma faarsee bulaan waan garaa ofii argatee waan ammoo waan ittiin jiraatu argatee jireenya dagatee waan ofii quba qabu san malee waan biyyitti jirtu iyyuu quba hin qabu jechuudha. Akka biyyitti dhumataartu akka biyyitti saamamaartu akka biyyitti caccabaartu qubayyuu hin qabu jechuudha. Hayyoonni ammoo fagootti waa laaltan isiniin fagoo waa laaltanii fi hayyoonni jiran kunniin fagoo waa laalanii fagoo waa argaaranii jechuudha. Jarri warri biyya bulchaaru kuni biyya kana namni bulchaaru jira waan ilaaltee irratti Abiyyi tokkocha biyya kana bulcha. Abiyyi tokkocha biyya kana bulchaa biyya kaanillee isumaa kalabsii baasullee isumaa haga gandaatitti sadarkaa haga gandaatitti ka ajaju isumaa jechuudha. Kaabineen isaa gad jiranii kabajamoo muummee keenya jedhanii ajaja isaa qofa geggeessuun alatti namni yaada gad irraa ol fuudhee yaada uummataa gara isaatiif ol geessu hin jiru jechuudha. Gaafa yaada uummataa fuudhee gara isaatiif ol geesse gaasam tiim lammaadha jedhamee guyyama sadhaamee lafa jala dabarfamaa lamuu hin deebi'u jechuudha. Kanaan wal qabatee uummanni Tole ayyee galatoomii buna keenya yaada bareedaa dhiyeessitee itti aansuudhaan illuu jirta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Carraan keetitti dhiyaadhu. Mee gabaabsi gartee akkuma bunnee kanatti ايش يعني نما سياسة سواء انتاني في ساعتي ديرا ساسة ودندتي غاين قبني يعني قمتشو مخوص مويب ساتشو فنون غالي تاب ودا يعني عاساتي عاسفت كنان دوس سيوردو فيترين فولو سيغوري سيوردو فيول قبي غلطو من لنغل شوهي تي في يعني ولتر فينيا beektota Oromoo kanarratti gammachuu guddaan itti dhagahame maaliif hennaani sababa jarri kun gargar faca'anii waan guddaa waan waggaa 150 hin taane ta'utti jira Oromoon jechuudha akka sabaatti kanaafiyyuu jarri kun walitti dhufeenyi jira akka Oromootti baay'ee na gammachiisa Oromoodhaafis immoo bu'aa qaba footoomti jira kuni bu'aa qaba jedhee yaadanii jarri walitti dhufanii haasa'uu qofa miti footoomti jira waan guddaa hojjeta jedheetaniyyuu baay'ee gammadee jiraanii
Kanaafiyyuu galatoomii ati waan nagalchitee fi baay'ee gammachuu qabna nuti akka Oromootti. Oppidiyoon waan baay'ee nu goote baay'ee miidhamneen oppidiyoon nu miidhaas jirti. Jira kanaaf immoo baay'ee waan gammadamee deeggaramuu qabu namni Oromoo ta'ee jira kana balaaleffatu hin jira jedhee namanwanii yoo Oromoon taane malee. Maaliif Oromoon walitti qabamuunsaa namatti tola malee nama gaddisiisu. Oromoon walitti dhufuunsaa nama gammachiisa. Oromoon ganda wal qoodaadhu kanayyuu akka jirri hin qoodamne sababa ta'u jirri kuni. Maaliif innaan kuffiitiin wayyaaneeyyuu jirri kun tokko ta'anii gaafa hojjetanii Oromoon tokko ta'ee akkana bakka kana gaame har'a. Kanaafiyyuu kuni baay'ee waan happy nama godhuudha. Thank you. Galatoomatti siin jedha. Hedduu galatoomii illuu keenya yaada bareedaa akkana nu dhiyeessite atilleen akka nama gartee poolitikaan beeknetti if gootee if xiqqeessuun keetu gaariin turre yaaddi kee hedduu bareedaadha. Galatoomiin siin jaa. Salaam alaikum warahmatullah. Abdi jirta? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Raadiyo akkam nagaame hundi Nagaa nagaa sagalee ol fuudhi xiqqoo. Ayyee bakka jiraatan hundi keessaniyyuu karaa waan deemaa jiruuf Okay. yaa dhimma amma irraa haasawaa jirtu kana waanuma sa'aatii ammaa kana silaa nufi miti warroonnummaan mootummaa inni irraa haasawuu qabu maaliif yoo dhugaa uummata Oromootiif dhugaaf uummata Oromootiif kan yaadamu taate waan silaa jarruyyuu irraa haasa'u maaliif sababa uummanni keenya gargar bahee ilaalchi jaraa gargar ta'e kanatti uummanni keenya miidhamaa jira. Jarrillee akkaataan isaan itti biyya bulchuu dadhaban yoo akka jiraatu taate qoqqoodamsi kun waan dhufeef biyya san bulchuu dadhaban. Sigalaami. Amma ammoo sa'aatii ammaa kana warroonni argitee mootummaa kana deeggaruun kan barbaadu taate maajoritii osoo ilaallee uummatuma deeggara jedhee yaada. Warroonnummaan amma afaaniin haasawamu kun rakkoo uummata namni hin argine tokko hin jiru. Ammatti jarrummaa naa jettu malee haadha ijoollee tanaa haadha immoo warroota kanaa abbaa warroota kanaa obboleeyyoo warroota kanaa osoo gaafatte wanni isaan sitti himanii fi wanni jarri sitti himtu garagara. Maaliif dhugaan jirtu lafa ka jirtu haadhaa fi abbaa isaanii bira jirti jechuudha. Jara argitee akkaawuntii mootummaarraa jarrirratti galu kana osoo hin ta'in dhugaan biyya sanii dhugaan argitee rakkoon uummanni keenya keessa jiru haadhaa fi abbaa uummata kanaa bira jirti. Maaliif jarattu lafa jirra jira rakkoon isaan bira jira. Dhiibbaan silaa irratti deemamaa jiru jara bira jira. Rakkoo kan irratti deemsisaa jiru ammoo mootummaa amma biyya bulchaa jiru kana. Ana ammoo yeroo baay'ee wanni na ajaa'ibe tokko maaltu jira beektaa jamsii kenna. Uummanni wanni Johaarii fi uummata walitti fidanii haasawanii hayyootaarra walitti dhufte kanallee Johaarima isaatti godhaa jiran malee wanni dhufe kuni uummata kana agamtakka fayyada. Argitee siyaasaa Johaarii balleessumaaf haasa'uuf waan argan haasa'uun malee uummata keenya hoo agamtakka fayyada jedhanii yaaduu dhabuun isaanii ammallee uummata kana biratti akka fudhataman fudhanne jara buusisa. Ka dhugaa yoo walitti dubbanne. Kanaaf qabsoon asiin dura tarte asiin dura dabarsine keessatti uummanni Oromoo tokko ta'ee qabsoos agas geettu aarsaa agas ga'u san kafalee mootummaa sana of jalaa kaasee bakka san maqaa Oromootiin haa ta'uuti nama silaa barbaadamu achi taatteef. Wanni sun deebi'ee ammoo maal ta'e uummata Oromoo gaafa argitee dararaan akkuma biyyattii sanitti iyyuu yeroo jalqabaati Oromiyaa keessaa kaate. Rakkoon yeroo jalqabaati. Waggaa takka dura biyya dhaqee dhufe. Wallaahi warri amma akkana haasa'u kun osoo gara baadiyaa gara lafaa gadi bu'ee kalaalu taate ummanni keenya waan keessa jiru waan silaa ummata kana argitee halkan takka bakka san bulchuu danda'anii. Kan dhufulleen kana caaluu danda'a. Garuu tokkummaan haasofni walitti dhufee haasawamu kun ummata Oromootiif furmaata fiduu dhabullee tasgabbii sammuu ofii of keessatti hora. Namni tokko beekiyaati. Namni tokko yoo beelayte jechuudhaati. Tasfaan beela sana akka baatuuf beeku. Tasfaamaan jechuudha. Dura kee yaaddee boru yoo waan akkasii san godhe waan san eega godheen booda hin nyaadha jecha jedhutu jira. Namni tokko ammoo mana ijaaruuf yoo gabbahe osoo ofii isaatiin hin mari'atin deemee addabaabayii irratti haasa'uu hin danda'u. Har'a hayyoonni tun yoo xiqqaatte yeroo dheeraa fudhattee waan kana haasoftee walitti dhuftee waan kana nutti argisiisaa jirti.
Nu kanarratti silaa an akka dhuunfaa kiyyatti akka Abdallatti wanni ayyaadu maaltu jira yoo ka dhugaa dubbannu taate uummatnuma biyya bulchu kanattiyyuu abboo fedhiin teenya bakka nuu geette jedhee uummata santu dubbate jedhee yaadaatu. Garuu har'a gizeetti as deebi'an uummata Oromoo ammallee sadarkaa biratti ceesisuuf rakkoo biratti ceesisuuf yeroo kanaaf rakkoo biratti ceesisuuf haasofni amma jirri haasawaa jirtu kun ana birattillee warroota biraa birattillee fudhatama qabaate jedhee hinnaasa. Ammallee sitti waa'ee Johaar kaasanii haasawan. Johaar maaliif uummata Oromootiif bakki inni waa itti godhe maalinni? Har'a Johaar osoo mana barumsaa maali? Mana barumsaa bar dirqama namni ijaaruu qabu mootummaadha. Mootummaan gibira uummata irraa guuree dirqama ofii bahachuun dirqama isaati. Johaar uummata kanaa maali godheefillee nu argisiise rakkoo gara faayinaansiitiin jiru hoo Johaar gabbahee osoo har'a hospitaala tokko inni ijaara jedhee mootummaan hagam tokko heeyyamaaf yoo margitee garuma garayyuu fuudhee waan tokkoon godha jedhee mootummaan sun hagam takka deeggara. Yoo ammoo hojii dhabeeyyii dargaggoota takka gurmeessee waan tokkoon godhaaf jedhe dubbii dhugaa yoo dubbanne mootummaan kun hagam takka fudhatama qabaatee uummata san rakkoo biratti hin galchu. Mucaa faarsee bulaa kiyya hoo jedhee Faisal Abdurrahman Mo'een mucaa sirbe san Kosti inni goonaaniin mucaa san mana hidhaa galche san dura reefumaa takka dubbanne mucaan sun san bira tare mucaa walloo tokko waan inni haasa'e gadhiifnaan mana hidhaa galche gaafa nama gurmeessee argiteetiniin sirraa fi obboleessa kiyya dhaabinaan jechuu edda fakkaata. Yaada lakki umaa saddon fudhadhuu fite gabaabsiituma nuufite. Yaa kunniin amma warroonni amma harkas haasa'u sun nuun ta'u nu gammachuurraa an dhagaye gammachuun anammaa achi argadhu guyyaa bilisoomne bichaadha katana caaltu natti hin dhufti jedhee yaadu aganaa salaamu alaikum obboleessa kee baay'ee si jaalladha. Tole hedduu galatoomi ulfaadhu. Alaabaa UKtiin harkaa UK jirtaa? Jirtu alaabaa UKtiin harkaa maqaan hin jiru. Halo. Alaabaa UK tuni maqaan qabdu kami dhiiroo? Ayyee Dr. Bilal sidda barra ayyee gaa warri namni si dura jiru kun dubbachuu dide carraasiif kanina Dr. Bilal yoo jiraatte yeroon teeti. Ulfaadhaan dhaga'ama sagaleen kun. Ni dhaga'ama. Ulfaadhu buleessa kiyyaa akkuma buleeyyan tiyya duratti waa'ee keetillee kaastee si dhageeffannaa baay'ee hojii gaarii hojjetta. Wanni hojjetaa jirtu hojii gaariidhaaf ta'uufis hin jedha. Itti aansee gabaabumatti ani waa'ee amma deddeebi'u kanarratti illee akkuma nama kamittuu kanama Oromoo tokkotti mariin hin jibbamu. Walitti dhufanii mari'achuun hamaa miti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Odoo tan dura ta'ee maafa gammaatu turame maaliif as geenne jennee yoo nu duuba deebinee nutti dhagahame malee maaliif walitti dhufumaa maaliif mari'amaa hin jedhamu. Garuu maa irratti maratamaadha. Maa irratti maratamaa ishuu maaltu jira jennee ammoo muuxannootti immoo nuti waan kana keessa turree of duuba deebifnee wanti gariitummaa adeemsa waa'ee kana akkas kaasuu ni dandeenya. Maraafuu garuu dubbii gala dhooggan malee bahan dhooggan jettu Oromooni. Mariin hamaa miti haa mari'atanii walitti haa dhufanii wanni irratti maratan sun immoo yoo Oromoo ka ta'u taate marruun fudhanna yoo immoo Oromoo hin taane jidduu dhaabanna jechuudha. Kanaalaan wanni biraa hin jiru asirratti baay'ee burbajaajii homaan balleessu namoonni kun namoota baratanii anama yaada isaanii hin deeggaru garuu ijaan kana xiqqeessuun maaliif walitti dhufanii jedhanii arrabsuun maaliin hin barbaachisu. Walitti dhufuu isaanii arganii waan isaan gadi hin bane immoo neeyinaa jechuudha. Achi booda gaafa addaan baate isa dura dhaabatan immoo waliin dhaabataniin gaafsan dubbannaa naganuma kanaan alatti baay'ee mileeris fayyaa ta'a. Hedduu galatamii Dr. Bilal.
ulfaadhu raayya jirta. Harka keessanii taaptaap godhaa, sheer godhaa, raayya jirta carraan keeti. Galatoomi carraa kana naa kennuu fi waan bareedaa waan yeroon gaafattu irraa marachuu jirtanii ulfaadha. Hin dhagahamaami? I hope hin dhagahama jeetuma jaala. Ni dhagahama. Gaari. Waan amma deemaa jiru kana akka nama Oromoo tokkotti mooraa Oromoo keessatti akka tasgabbiin dhufu qabsoo Oromoodhaa kun yaada objektiif ta'een akka sossoohu uummata keenya akka gartee haala kanaan dura qilleensa irratti asumatti abroonnatii fi maal jedhamu tokko hoggaa laallu namni keenya eessa deemu eessaa kaan eessa deemnaa kayyuu kana waan xiqqoo konfiyuuz uummata keenya godhu wanni akkanaa kun ni deeggaramaa. Kanaan dura virchuudhaan baatuma torbaan lama dura warreen kun qilleensarraa wal gare har'a fiizikaalii ija keessa wallaalanii wajji mari'achuun kun hedduu bareedaa waan gaariidha. Beektaa rakkoo keenya keessaa bukaman Oromoo kana warreen silaa addunyaa kanarratti paawara guddaa qaba warri akka Ameerikaa kunuu yoo yaadatte Maayik Hamar yeroo Baayiden ture torbaan lama oli warra ABO'ootii fi mootummaa kana akka isaan rakkoo isaanii fixatan ifaajnee isaan lachuu waan irra walii galan hin finne. Wanni kun Oromoon sirriitti itti yaaduu qabna. Haalli kun amma dhufuun warreen akka Ameerikaa qooqaan deebi'aa ikkoo jira. Maayikii keessan cufaa war. Ka jalaa kana mootummaa gootan abbaa jalaa kana katabbii chaayinaa qabaa warri keenya ka isti kun kami fayyaa taa'ee. Kanaaf hoggaa rakkoo specify godhanii gartee Oromoo rakkoo keessan fixadhaa jedhanii hoo fixachuu dinne namni taa'ee nama eegu hin jiru jechuu opshinni birootis ni dhufa hoggaa sanii warra amma biyya bulchina jiruu fi kan qabsoorra jirulleen haalli hamaan dhufuun ni mala. Haala amma Itoophiyaa keessatti poolitikaan kun gartee dissect ta'ee regionalize ta'ee deemu kana. Kanaaf wanni kun hedduu deeggarama. Reforming 2018 suni 2019 aborted ta'e warreen reformii goona ja'an reformii if godhuu biyya dhiisi jaarma isaanillee godhuu dadhabanii ifiifillee wal bubuusaa jiran ni garra. Kanaaf wanni kun hedduu gaariidha. Oromoon irraa mari'achuu qaba. Wanni kun gartee xiqqishoo gartee amma walitti dhufanii jaarmaa fi iskoolaara wanni jiru kun iskoolaarri keenya maal dimmaandi godhu liintu jaarmaa siyaasaa sappoortii godhamu or they are demanding some position in Oromo politics. Sanillee itti yaadu nu feessa beektanii amma dubbii laal jaarmaa fi iskoolaarota hayyoota jiru kun hayyoonni Oromoo kun akka hayyootatti waan dimmaandu teessuma fa'aa dimmaandi godhanis ammumaan fuula duratti yaadnee beekuu ifatti nama barbaachisa. Inni kun ta'e kun immoo biyyi tuni gara gartee keessaafuu Oromiyaa dhiyaarraa jalqabee gullisoo giddaa ayyaana dagaa jaarte you name it kiramu amma immoo deebee moyyaalee fi karaa cinaaksanii fi even dirdhawaa dabalatee karaa mi'eessoo kanaan boordarri Oromiyaa karaa gartee intiriin isii hundi warra amma biyya bulchuun itti yaadamaa hin jiru ollaa wajji walitti gartee nu naqootu jira jechuudha. Inni kun yoo mari'atame maaltu deemaa jira inni josuun gaariidha. Warreen biyya bulchanis waan kana uummata Oromoo beeziin isaanii uummata Oromoo keessaa dhufanii yoo Oromoo mari'ate karaa uummata Oromoo harkaa dhaqan hin jiru odoon barbaanne dirqeenis isaanis ta'anii ni maratanii kun baarganiingi chiipsii bareedaadha polotika Oromootiin jaagalatoomii carraanaa kennite. Hedduu galatoomii obboleessaa keenya raayyaa yaada bareedaa kana nu dhiyeessuu keetiif inumaatu gartee guddoon rakkoo lafa jirtuutu rakkoon ammas uummata keenyaa tan yeroo dheertuu gartee karaa mootummaatis haa taatu karaa gartee dhaabota siyaasaatiinis haa taatu uummatuma keenyatu jidduu tanatti miidhamaa jira. Kuni
yoo gartee gattaanii marii godhan namayyuu irraa gammachuu qaba. San dura immoo warreen amma mootummaa keessa hin jirre takkaa gartee afaan qawwees haa ta'anii warra gartee karaa nagaas haa ta'u gattaanii kana marii godhuun kuni hedduu gaariidha. Inumaatu gartee qabxii raayyaan itti deetaniin hedduu jaalladhe ta iskoolaaraati. Warri gartee iskoolaara ta'e silaa gartee akka iskoolaaroonni biraatti yeroo hedduu waan istiraateejii yeroo dheertuu faadha istadii godhanii takka barruudhaan dhiyeessanii takka ammoo haalata agartee rakkoo lafarra jirtuun akkaataa rakkoo tana keessatti ba'anii fi waan dabrerraa waan baratanii gartee iskoolaroonni adda addaa qopheessee sila akkasitti gartee irra dhiyaatanii dhugatti gartee anaafillee ifan taanee waan gartee warri iskoolaraa walgahii tana keessa jiraniif guutumaa guututti akka iskoolaraattis haa taatu akka politishanaattis haa taatu akka paartiittis haa taatu bikka takkatti mul'achuun isaanii tuni hedduu gaariidha. Rakkoon uummata keenya kana keessa gartee furmaata ni harkatti jennee yaanna. Akkasumatti gartee warri itti aantan Hindiyaadhaan isaa Hindiya jirta. Halo. Ni dhageeffama. Akkasii Jamaal Galatoomii gaadhe nu dhiyeessuudhaaf illee haalumatti jirtu waa inni si gargaarinna akka gartee booranni baanu. Duuba siyaamee maqaan qabdu maqaan kee kuni alaabaa UK dha qaba. Egaa yuukuma san jirraaf jenna. Maqaa silaa qabaattee gaarii gartee maaliif siyaamuuf illee alaabaa qaniin siyaamaa turen qareefuun tanaati. Tole ayyee carraan keeti. Muuti irra jiraafiin yogguu muuti irra jira laallee muuti godhe duraa jira. Irra jira nama biraa dabre malee. Tole ayyee tufufee. Kanumaa fi gartee waa'ee cufumarrattuu akkanatti yaaddee namaa ibsuu keetiif duraan dursee galatoomii galata guddaa qabda. Ammoo namiyyuu gartee kanummaan akka fedhe dubbatullee as dhufe kun waa akka hoteellaalanii silaa waan haasawame tanarrallee deebi'uun barbaachisaa mitan akkuma dhiifnee bakkuma irra jirrutti haa deebinu. Walgahiin har'aan tana hayyoonni keenya kun taakka jedhee wal mari'achuun tun gammachuu yoo namni gartee bal'isee kalaalu taate taakka tajettu tamma dura taakka jennee an akka kiyyatti hanga gartee biyya Awurooppaa tana keessa jirrullee jala teenyee itti eegaa turre gaafa namnilleen galee gartee irraa wal mari'atanii akkuma jarri reefu jiisan biyyi mataa kajuusan gaafa san gaafa Oromoon takka taate jennee nuti gammachuu akka nama ilmilleen dhalatee fangas hin gammadu gammadaa turre. Gaafa san boodarra boodoo ifittummaan gartee namalee tajettuun tun dhuftee ta biyyaa nama baaftetuun ta jireenya nama dhoorketu ta oolchitee nama bulchuu nama dadhabsiiftetuun ta biyyaa nama yaaftetuun dhufte gaa'e tanarran deebinu tanan waan namuu beeku. Eegana gaawulii namicha kanallee sila maqaa dha'ullee miti isaa wajji gaa dubbachuu namnummaan danda'ullee hin jiru biyya san keessa deebi'aniiti. Ammoo aluma kanattillee isaan kun irra jalqabuma kanaa rabbi takkasii sasanda caaltu rabbi nu haa godhuudha malee amma fuulota isaanii dura waan dubbannu qabnu yoo rabbi kanuma itti fufsiisee silaa waliin kan wal mari'atanii tokko tahan taate nuti gammachuun teenya tanarratti hundooyitee tana abdii qabne sila yoo tuni hin jiraatin beeytaa Oromoo yogguma hallee furmaannis ittuma dheerata jennee yaana rabbi tokko haa godhu akkata duraanii san dara rabbi walin rabbi haa deebisuu warrumaa yoo warri alaa kun wal tahee yaada gaarii lafa kaa isaan illee qotaa warra nu ala wal ta'anii nu diiguu deeman tajettu tanaa warrachiisan illee furmaanirraa akka argamuuf natti fakkaatti. Saniifuu kanuma alaa kanaa rabbi tokko haa godhu akka gartee namni warri baqattoota irra jiru haasoo kun akka nama takka miidiyaa fi yookaan addunyaa tanaa quban qabnee takka wanni isaan haasawanii gartee haalli deemaa jiru waa wal quban qabdu. Kanaafuu rabbiin ni eegalamte eegala kana rabbi bakkaan nu haa ga'u ani galatoomi waan biraa jiruudhaaf miti kanuma obsee kanuma jalaa ba'u atillee galatoomi siin waan biraa ta'e. Tole hedduu galatoome. Jirta Hindiya. Hindiya. Hindiya jirta na dhageessaa. Haasawa bakka magaalaa keessaan jiranii xiqqoo. Akkasii okay tole. Ayyee carraa Indiyaa warra eenyututti aana Dapingo jirta? Jira. Ayyee dhiyaadhu carraan keeti.
amma akkanatti walitti qabamanii wal mari'atuun isaanii gaariidha. Waan tana dura darbeerraa gorsa fudhataniiti walitti dhufatanii wal mari'atu jiran. Yeroo innis maal yoo ta'e gaafatte yeroo sadii carraa argame carraa sanitti itti fayyadama hin taane Oromoon dargii kufee itti fayyadamne wayyaanee kufee itti fayyadamne ammaasiin akka tasaa yoo mootummaan badhaadhinaa kufee jijjiiramni mootummaa tokko yoo dhufe maal godhuu qabnaa irratti wal mariin isaanii kanarratti qabuun daa'imman dhibba keessaa dhibba mootummaan kun kufe ni kufaa carraan akka tana duraa sanitti akka carraa yeroo baay'ee dhufee nun dabarre dafnee maal godhuu qabna kana dura walitti dhufnee wal mari'atuu dhabuu keenyaa fi carraan tana duraa san nu darbe kan wanni isaa wal mari'atan garuu wal mariin isaanii kun amma akka wal mariitti wal ne mari'atan garuu waliin galanii wal mari'atanii yeroo kanatti ilaalamu namatti tolan nama gammachiisa garuu keessi isaaniitu walitti irraa amantaan qaban waliin deemu wal mari'atanii wal isaanii kun waliin hin luftu jechuu barbaadeeti yeroo gabaabduu booda adda faffacaati ammaa warma addaraashii tokko keessatti taanii wal mari'atan kana garaan isaanii adda adda jira warroota misilaa hayyoota Oromoo jedhamu kana yaanni isaanii Tole. garuu anka baay'ee na gaddisiisu jijjiirama mootummaan lobxiin hoggataate akkam goona irratti wal mari'ata malee jijjiirama mootummaa kana akkamitti kuffisnaa akkamitti jijjiirama finna irratti zeero jira yoo mootummaan amma dargii wayyaanee kuffisee carraa sanitti ittiin fayyadamne jedhan ammaasiin carraa islaam mootummaa dargii kuffiste amma dargii wayyaanee kuffise wayyaaneesi inni kufe wayyaaneen hakufe wayyaaneen dadhabee kufe sirna isaatu dulloomee wal jidduutti yaadigiitu tortoree inni kufe isaan hin kuffisne amma yeroo sanillee isaan maal jedhanii ittiin fayyadamne carraan nu lufe waan akkanaa kana laal kana itti fardeeffataniitis hin laalinaa siitu irra hayyu warra amma nuti hayyu jedhanii footoo daraddaranii kataan kanarra siitu irra beekaadha maqaaf hayyuu maqaa jechuu barbaadeeti garuu wal mariin isaanii isa reefu si hime sani akka tasaa yoo mootummaan kun kufe akka dursanitti akka carraan nun dabarre akkam godhuu qabna ani eltiraa ture abaa'oo daaduu isaa wajji 2004 irratti wal marannee turre kora sabaa sadaffaa gaafa yaan takkaratti gaafa filannoo 1997 1997 kanarratti wayyaaneen nu qofa gaafa badhaaniin yookaan maali qinijjit akkasitti wayyaanee wajjin akkasii wal qabdee turte san maal godhuu qabna jedhanii wal marachaa turanii jechuudha gaafa sillee mootummaan kun nu qofaan utuu eltiraa keessa akkam mootummaan kun kuffisuu dadhabanii eltiraa keessa waggaa dheeraa turan ofi hogguma akka gartee leenci gafarsa hoggaa kuffise quufee irraa deeme waraabee isaa fi jedhaluun fa'aan isa haftee leencaa san nyaatu akkasiiti mootummaa tokko hayi humna tokko ni kuffisaa yookaan mootummaa waa kufaa dadhabee hogga san fiiganii itti fayyadamuu fedhan. Waliigalteen isaanii kana asootaatee achi seentaniis waan tokko inni biraan jiru baay'ee galatooma carraa dheeraa har'a kan nuufati. Galatoomi atilleen yaada kee dhiyeeffachuudhaaf dhugumatti gartee wanni ammaan tana nuti keessa jirru rakkoo gatteenyee waliin haasa'uu dhabuudhaati. Rakkoo namni kun beekaa akka paartiitis haa ta'u akka yaada nama dhuunfaattis haa ta'u nuti akka Oromootti waan hundi irratti gartee waliigaluu hin qabnu. Wanni nuti irratti waliigaluu qabnu waan bu'uuraa jiraachuu qabdi. Waan Oromoo fi Oromiyaa irratti guutuutti irratti waliigaluu qabna. Tana gartee uummanni keenya beekuu qabaasi. Ammaas waan karaa tooftaa adda addaa gartee namni keenya itti rakkatuutu jira. San keessa poolitikaa naquunis gaariidhaa miti. Poolitikaan akkaataa gartee ati haajaa ta'e itti gaggeeffattu san tooftaa biraati. Tooftaa tana keessa immoo nuti gartee akka Oromootti yoo gartee saba biraatii wajjin deemnee haasofnes afaan tokkoon haasa'uu danda'uun uummata keenyaa fi fadhinnaa teenya fuuldura tarkaanfachiisa. Akkasuma sanatti akkuma gartee gaafa dura Abiyyi karaa aangoodhaa dhufe sanatti namni gartee ibsa bu'uudhaafis ni tattaafata. Garuu immoo Abiyyi dhuguma himaa ture yeroo gartee aangoo fudhatu sanis. Namni keenya kan cinaanis gartee isa deeggaraa ture
isuma kana gartee afaan Oromoodhaa haasawee fi takkaa immoo karaa Oromootirraa dhufe yaaduma ju'uni isa deeggare malee warri dhugaadhaan waan inni jechaa ture isa dhagayaa ture cinaan isaanii moggaa dhaabbataniituma ija takkaan laalaa turan. Kanarratti gartee hoggaa haasawinu yaada keenya haa dhiyeeffannu. Jarri kun immoo akkaataa isaaniitti gartee dhufanii haa haasawanii. Haasawni isaanii kun uummata keenyaaf bu'uura takkaa gartee uummata keenyaaf fadhinnaa isaanii ni tarkaanfachiisaa yaada jiru irratti gartee yaada keenya xiyyeeffannuun isiniin jaa. Itti aansuudhaan Itiyoo laafii jira. Itiyoo laaf carraan jira galatooma naaf fedhuu kiyyaaf galatoomi. Maybe yaada manicha ka'umsa ijoo bu'uuraallee hin qabanne ammuman dhagee irratti anis yaada kiyya dhiyeessumoo maybe tiyaatiliin jira kan manaa. Humaa lakkee dhiyeessuu ni dandeessi yaada kee. Okay, haa ta'u gaa. Wanti tokko egaa wanti baramuu qabu akka ilaalcha kiyyatti biyya keenya keessatti ispeeshaalii biyya Itoophiyaa kana keessatti carraan mootummaa ta'uu kun haala akkamiitiin dhufa? Dhufiitiin isaas haala akkamiitiin to'atama? Ilaalchi yeroo jijjiirama fakkeenyaaf ijoolleedhuma keenya qeerroon qarreen fi abbootiin amantaa hedduun isaanii waggaa dheeraadhaaf yeroo wayyaanee dhibeen wayyaanee ajjechaan wayyaanee gochi wayyaanee sun baay'atee dhufu namoonni keenya ispeeshaalii naannoon Oromiyaa afaan tokkoon yaada tokkoon ilaalcha tokkoon qabsoo cimaa ta'e keessa seenanii lubbuun baay'een wareegamee already wayyaaniinis teessee bakka takkatti moor sagaleedhaan jedhanii haala miidhagaa ta'een Opiidiyoon carraa biyya bulchuu argatee muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed biyya bulchuu eegalan. So yeroo dheeraadhaaf ispeeshaalii biyya kana keessatti Opiidiyoon fakkeenyaaf nu ta'es nu ta'uu baatus bakka bu'umsa uummata Oromoo irraa fudhateetu akka dhaabaatti haala kanaan biyya isaan muummee ministeeraa bakka buufatanii Itoophiyaa akka waliigalaatti siyaasa biyya kanaa hordofuudhaaf to'achuudhaaf hojiin eegalamee yoos maybe suuraa kanarratti namoonni maxxanfaman kun hunduu mootummaa bukkee dhaabbatanii jijjiirama sana keessattis amma danda'ameen hundi isaaniitu bu'aa ofii mataa ofii qabu. So ergi kun ta'e booda maaltu isaan mootummaaf yookaan immoo jijjiirama kanarraa yaada adda ta'e qabaatanii mormii haalli isaan itti jalqaban kun uummataaf utuu kiliir ta'e waan gaarii natti fakkaata. Nuufis illee haala akkamiitiin gara mormiitti seenanii ijoon mormii isaaniitis maal fakkaata? Fakkeenyaaf egaa uummanni keenya hacuucamaa hamaa keessa ture. Wanti tokko lama jedhamee lakkaa'amu lakkoofsi illee waan kana ibsuu hin danda'u waan uummanni keessa ture. Kanaaf rakkina uummataa namoonni barumsa adda addaa baratanii siyaasa keessatti gahee mataa isaanii baachuudhaaf seenan sun haala akkamiitiin xiinxala akkamiitiin siyaasa jechuun already rakkisaadha. Maaltu uummata keenya irratti hir'ate uummanni keenya maal argate maaltu isarratti immoo ta'aa jira jedhu taatee sanarratti maaf amma waggaa 5 waggaa 6 guutuu eeguun eegame waan jedhu kana sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Beektoonni keenya baay'een isaanii hayyuudha. Baay'een isaanii beektoota. Waggaa 7 kana hunda haala akkamiitiin eessa ta'anii maal gochaa turanii ideoloojiin mataa isaanii maal fakkaata adeemsi isaanii maal fakkaata hadha immoo already dhimmi isaan waliigaluu irratti dhufan kun maal inni agartee egaa already nus akkuma nama biyya keessa jiraatutti akka nama dhaloota Oromoo ta'e tokkotti maybe biyya kana keessatti mootummaa ta'uudhaaf namoota baay'eetu dhaaddatu. Agartee gareen adda addaa garuma mootummaa garuma 4 kiiloo kana seenuuf yaada adda addaa qabateetu dhaadannoon garuma 4 kiiloo kana so yoollee dubbiin ta'uu baattee mootummaan badhaadhinaa kun karaarraa miliqe ta'e nus akkuma Oromoo paartiin Oromoo yookaan bakka bu'aa Oromoo kan ta'u kan dhaaba Oromoo urgaa'u akka kiiloo 4 seenee dhimma kana already wareegama kanatti fufsiisuun barbaanna. So kana yoo jennu akkuma bara 2010 sana
jijjiiramni ergee dhufee uummanni Oromoo bakka bakkatti gammadee jaarsi jaartiin hunduu amma malee gammannee waa baay'ee keessa darbinee jirra. Hadhas ijoolleen keenya hayyoonni keenya kun yaadni isaanii kan uummanni dhagahee jaallatee isaan bukkee dhaabbatee waan isaa irratti hir'ate sun paartiin kun yookaan dhaabni kun yaada koonaaf guutaa akka jedhee fudhatuuf waloon isaanii isaanumti walitti dhufanii kun memee maalirratti walii galanii dhimma Oromiyaa irratti maal yaadu dhimma Itoophiyaa irratti immoo maal yaadu eessaa kaanii immoo garam ka'u wanti jedhu kun sirriitti ilaalamuun barbaachisaadha waan jedhu qaba. Akka waliigalaatti yaada koo alan xumuruu maybe egaa akkuma sila jedhee paartiin OPDO bakka bu'aa muummee ministeeraa kana akka qaldiitti yookaan akka qoosaatti hin finne kun laalamuu qaba sirriitti waan hin jedhuun qaba. Moor kaleessa egaa wareegama qarreen qeerroon abbootiin amantaa hunduu sheekonni anillee akka dhuunfaatti maneedhaan ture. Wareegamni keenya baay'eedha. Jijjiirama kana akkuma dhaaba Oromootti yookaan akka muummee ministeeraa dhalootaan Oromoo ta'an kanarratti saboonni sabaaf sablammiin biraa immoo ilaalcha muummee ministeeraa kanaaf maal qaba? Ilaalcha dhaaba Oromoodhaaf maal jedhu? Uummanni ispeeshaalii warra Habashaa gaallaan mootummaa ta'ee isa jalan bulluu mootummaa kana rakkiloodhaa baasna waan jedhu dhaadata adda addaa ni dhageessisu. So kanarratti ilaalchi isaanii akka walootti maal fakkaata fi ispeeshaalii immoo Oromiyaa Itoophiyaa keessa jirtu kana haala akkamiitiin walaba taatee yookaan immoo haala akkamiitiin bilisa taatee mataa ofiitiin of bulchuu kana maybe political intensitiin isaanii maal fakkaata waan jedhu moor barree waan irratti sanarratti diyaaloog gochuun gaarii dheedheen yaada isinitti dheeresse galatooma. Hedduu galatoomi. Lakki qabxiin ati kaaftee hedduu babbareedaadha. Dhugumatti jarri ammaan tana walgahii irra jiranii walgahiin isaanii tuni hin xumuramne gaafa xumuramtee ibsa gartee adda addaatis baasuudhaaf ta'anii kun ammaas yeroo duraatiif gartee kanatti bika takka ta'anii haasa'uun haalata lafarra jiru ifii isaaniitiif gartee irra hedduun isaanii ni beekanii akkasuma sanitti waan gaara keessa jiruus oduu harkatanii karaa kanaan gartee waliin bika takkatti mul'atanii haasa'uun kuni qabsoo teenya fuulmudura tarkaanfachiisa yaadiyyuu san ifatti gartee hamiluu qabna. Itti aansuudhaan ammoo dhugaa waan irratti wal mari'atan san ammaas gartee waan ati jettetti itti da'uudhaaf yeroo mootummaas haa ta'u dhaaboota biraatiinis haa ta'u garee biyya keessa jirtu tan poolitika adda addaa taatee gartaa takkaawummoo tan naannoo adda addaatii wajjinis hogguu marii godhan haalaataan isaan mariitti godhaniinis ifa ta'uu qaba. Eenyuutu gartee waan kana gaggeessaa fi afaan kamiin gaggeessanii gartee afaan kamiin gunja'u yaada akka mari'atanii akka gartee amma duraa sanitti abaawoo boonis takkaa'u gartee warra Tigraay hojii deemee marii godhee takkaa'u warreen naannoo adda addaa kan afaan qawweetiin lolaa jiranii wajjin kophaa marii godhee akkasumatti warri afaan nagayaatiin takkaa'u karaa nagayaatiin qabsoo hin juus nama biraatii wajjin gartee akkasitti marii godhatee taa'uun san qabsoo Oromoodhaa fuuldura hin tarkaanfachiisu. Saniifuu akkanatti gartee hara tokkoon waliin dhufanii waliin haasa'anii akkasitti waan barbaachisu hundarratti mariidhaan gaggeessuun kuni qabsoo teenyaaf yoo gartee mootummaa tanallee kan hin jijjiirre taate ammoo waan Oromoodhaa fuulmudura tarkaanfachiisa jennee yaanna. Itti aansuudhaan wabiidha. Wabii jirtaa? Nan jira akkam ooltan? Nagaan oolle akkam jirtaati? Nagaa galata rabbi. Dhiyaadhu baga jiraatte. Baga jiraattanii hayyoon namni akkanatti wal gaanii mari'atan kun namni kana qeequ namni kana jibbu hin jiran natti hin fakkaatu. Baay'ee gammachuu guddatu nutti dhagahame. Ammas mariin kun akkanumatti itti hafuuf jenna. Baga walumaan gammanne jechuu barbaada. Galatoom. Itti aansuudhaan uummata akka lama dubbachuu barbaada. Akkuma amma sila gurbaan kun kaase baay'ee dubbatee jira. Amma lolli biyya san keessatti garee 4-5 hingaa gareen 4-5 kunniin eessatti xiyyeeffataa anillee mootummaa ta'a anillee Araat Kiiroo seenaa jedhee hunduu ija achitti babaasaa jira jechuudha.
Kanaafiyyuu wanni nuti barbaachisnu nagaa barbaanna. Garuu nageenya akka salphaa kanatti hin dhufanne natti hin fakkaatu. Fakkeenyaaf biyyoota ollaa keenyaa Yamanii ilaaluu qabna, Suudaan ilaaluu qabna. Bifa nagahaati yoo taate, kara nagahaati yoo taate namichi kunillee namichi ammaan goora jiru kunillee akka qalbitti gadi dhiisee natti hin fakkaatu. Ammoo tuyyuu hoo amma adda bilisummaa uummata Oromoo Abaa Oonoo humna akkam humna jabaa tadaran jabaa qabaachuu qaba. Maaliif yoo jette ka amma dura walwala irra ka ganaa nutti dhufutu caala. Maaliif jabaachuu sirritti bakka hundatti xiqqaa guddaan Oromoo ka ta'e jabaachuu qaba, deeggaruu qaba, falmachuu qabna jechuu barbaada. Kanuma dubbachuu fi galatoomii ulfaadhu sirriitti dheeressu dabalna. Tole galatoomee. Nuurii jirta? Jira jamsi kiyya yoo mana kan keesseenni akka bunaatitti araadaa dadda fi na seensisi yeroo an dhufu hunda. Tole akkasittiin si naqate yeroo itti aanu yaaddu. Baga na eeddanii baga gammannee isiniin jedha. Walumaanuu. Yaada babbareedaa yaada tokko namoonni tokko na jalaa tuttuqee waan anaasa'uu barbaadu haasa'anii. Bareedaadha yaadni namuu wal keessa jira. Yaada bareedaa haasa'anii hayyoonni ati gubbaa kana nuuf fiddee dhufanii yaada babbareedaa marii bareedaa godhanii. Anillee qabxii lamaa tokko dubbachuu barbaada. Qabxiin kiyya maali? Tokkoffaa hayyoonni kun akkanumatti wal ga'uunu ani baay'ee natti tola akka gama kiyyaatitti. Waan jarri mari'atanii gadi hin baasun fuuldura malee waan har'a murteessinee akka amma namni tokko as keessa taa'umsuma taa'an irratti iyyuu teessoora taa'an irrattuu yaadni garaan jaraa babbadaadha jedha irraa gaa namni sun jechuun nurraan barbaachisu amma sa'aatii kanas sa'aatii akkasii jarallee qeennuu miti. Jarruu miilaan hin dhaabannee ganaadha reefu walitti dhufanii namuu yaada garaa qaba. Yaada garaa tokkoomsuudhaaf walitti dhufan amma yaada keessaa bilchaataa yaada biyyaaf ta'u fudhatanii ganaa jarri akka yaadaatitti jechuudha. Ammatti ammoo osoo jarri teessoo fi xumuriin jarallee qeequun barbaachisu. Jarri kun dhugaa rabbii osoo dubbannee osoo nama bitaman taate yoo tana aangoo qabanii Abiyyi mooliin waan haratanii wali hammaarataa jiran malee odoo sabaaf quuqamuu dhabaatanii jarri kun guutuun abbaa aangooti. Akkasitti illee beekuun nu barbaachisa. Gaafa Jawaarfaa biyya jiru gaafa Iskeel Gabbisaa biyya deeme aangoo kennanii fi aangoo didanii deeman saba gurgurachuu dhabuudha kun. Agartee sabaaf deemaara malee uummanni kun Ameerikaallee taa'ee jireenya fi uummata barate akka fedhe oofachuu danda'a. Garuu sabaaf quuqamee sabaaf walitti dhufee aangoof hin bololle ammallee jarri kun borullee namuma biyya keessa jiru aangoo irra keetti malee jarri kun galee aangoo qabadhee biyya bulchaa miti. Waan biyyatti taateen hamma Oromoon maqaa Oromootiin irra jiru kun Oromoon taate takkuu taanee hin beeknu yeroo dargiillee yeroo wayyaaneellee hamma Oromoon amma bulchaa jiru kanatti namni keenya dhumate rashaname taateen kan mandura seenaa keessatti nurratti dalagamee hin beeku. Walumaa gala kun ifa galaadha nama maraayyuu. Kanaaf ammootu lafeen gaalaa yoo wanti biraadha hin cabu yoo ufii waldha'e wal cabsaa jedhan. Ufii waldha'uu hin qabnu jabeessuu qabna hayyoota kanallee jabeessuu qaba. Hayyuun kanuma numa bara hayyuun numarraa ol ka'ee achi dhaqa. Yoo nuti tukursii jala qabnee jenne yoo nu jara leellisnee jenne yoo jarri karaa dabaa deeman karaa dabaarraa deebisnee karaa gaarii gaafa deeman harka dhoofneef yoo faana deemne faana hiriirre malee jarri kun adda ofiitti duwwaa ofii waa sirreessuu hin danda'an borullee yoo taate nuti jala jiraachuu qabaachuu qabnu qeequu hin qabnu. Abiyyillee bar gaaf duraa waan jedhe Jawaar yoo karaa nagaa deeme kursii jala qabnaa jedhe yoo inni karaa irraa maqee ammootu karaa deebifnaa jedhe. Ifa gala kun hayyoonni ammas otoo Abiyyi qajeelee guyyaa boruu kana qajeelee Abiyyi waan Oromoon barbaadu hojjete hayyoonni kun bar isuma jala kursii qaban malee aangoo fedhaniiti miti. Kanaafi Oromootii bakka jirtanii wal qabadhaa hayyoota keessan ammootu hin qeeqina sadarkaa isaan qeendhuun hin qabnu dhugaa rabbi dubbachuudhaaf.
Qabxiin Dhugaan jirtu sanu. qabxiin ammoo qabxiin aantu ta'an jechuu barbaade tokko hayyoota qabna hayyoota biratti ammoo miidiyaa jabaa qabaachuu qabna akkuma oromootitti miidiyaa qabaachuu qabna gaafa 2016 miidiyaa OMN ni qabna OMN akka biyya raasee namuu ni beekaa miidiyaa akkasii wayii miidiyaa jabaa waan hayyoonni kun yoo mari'atanii gabbaan irratti ergaa dabarsan hin jiru wal dhaga'uun baay'ee ulfaata miidiyaa walii nama galcha miidiyaa tokko jala yoo deeman afaan tokkoon deeman miidiyaa garaagaraa namuu harkaa qabutti yoo fayyadamee jedhe dubbiin namaallee gargar taati jamsii yoo taati hin jiraanneeti namni asitti hammatin miidiyaa kana bantee osoo oromoo jechuudha namni bakka itti hafuura baafatu dhabee bar bokokaa oola bar namni guyyaa aaree galgala asii yaada ofii baata. Dhugaa. Miidiyaan ammoo ni barbaachisa hayyoota kanaaf ammallee miidiyaa dura jirullee yookaan jabeeffachuu yookaan miidiyaa hundeeffatanii miidiyaan gadi abashoonni miidiyaa meeqa qaban yoo xiqqaate 40 ol qaban miidiyaa ofiitti dhimma baanii miidiyaa ofiitti nurra dhaanii addunyaa kana muluu goolan jechuudha kijiballee dhugaallee waa'ee oromoollee awwaaluu seenaa oromoo awwaaluu keessatti jechuudha kun miidiyaa isaaniitti harka isaanii jira akka fedhan godhuu danda'an miidiyaan ammoo ni barbaachisa hayyoota teenna galatooma ulfaadha mataa irra nu jirtanii jedhaan dhaamsa kiyyattiin nagaa galatooma ulfaadha. Galatoomi hedduu galatoomi yaada bareedaa nu dhiyeessite. Itti aansuudhaan maammeedha. Maammee jirtaa? Jira akkami nagaa jirtanii fayyaa keessanii? Jirra kunoo nuti illee nagaa fayyaa qabna. Baga jira. Maashaallah waan hedduu nama gammachiisu akka kiyyatti akka bara duraa qabsoo duraa irraa takammade dhugaa dubbachuudhaaf hayyoota tana bakka tokkotti arguudha. Maaliif jennaaniin yeroo baay'ee namni yaada garagaraa qabaa bakka garagaraa taa'eetiin yookaan yaada garagaraa kennata garuu ammoo deebi'eetiin bakka takkatti wayita wal gahee yaada ofii wal afoo qabeetiin waliin mari'atee kanatu ta'a kanatu hin taane ilaameedha yeroo Oromoon bakka tokkotti hayyoonni sanuu kan yookaan biyya tanallee bakka gaarii geessituu fi akkasuma amantaallee irraa qaban bakka guddaadhaan ka'eega yoo bakka tokkotti walitti deebitee kan mari'attu taate mariin jira marii seena qabeessaa fi yookaan ammallee marii bu'a qabeessa jedheetiin yaadan akka mataa kiyyaatitti kasan irraa hafe ammootu mootummaan biyyaa osoo akkuma amma obboleessi keenya kun jedhe osoo nama ka akka Oromoon barbaadduu miti akkuma yookaan biyyattiin Itoophiyaa iyyuu seeraa fi sirnaa yookaan seera tumame san irratti ka deemu taate wanni hayyoonni tuni aangoodhaaf bololtu hin jirtu hundi isaa nama biyya faranjii keessa jiru oridii jireenya mataa ofii jireenya gaarii jiraachuu danda'a akkasuma wayita biyya galanillee aangoo fedhan qoodamanii waliinuu hojjechuu iyyuu nama danda'u garuu seera biyyattii san waliin waan biyyi deemaa hin jirreef mormaa jiranii akkasuma maqaa kenna maqaa Oromootiin namni kun ka achi jiru maqaa Oromootiin achi taa'ee sabaa fi sablammii gaafa miidhe gaafa duraa Oromoon akkana nu gootidhan malee mootummaa kana maqaa hin dhaanii kophaa isaatitti mootummaan kun maqaa kennaan achi jira sababa kana jedhanii sababa kanarratti marii addaa geggeessuun akkasuma wal gahanii kan ammoo bosona jiruu fi kan garaa nagahaallee hundi wal gahuun Oromoodhaaf faayidaa guddaa wannuma qeeqanillee hin qabu Oromoo walii galtuu jedhan malee duraan Oromoo gaafa wayita isii walii galte wayita arganitti ammootu qeeyni hin barbaachisu jabaadhaa jechuun bakka namni Oromoo walii galtetti jabeessuudha addaan diiguuf osoo hin taane jechuudha amma yoo argitanii naannoo hundarratti lolli osoo jiraatu daarii yookaan boordara irratti naannoon Oromiyaa hundi cicciramtee gurguramaa jirti. Naannoo Mooyyoleetiin Sumaalee waan godhaa jirtu asiin naannoo Harargeetiin akkasii gara hundaan jechuudha. Kanaaf wanni kun hundi waan duraan ta'amee hin beeknedha. Bara tanaan dura wanni kun hundinuu hangana hunda nurra hin geenne namni hangaratti hin dhumanne maqaa Oromootiin Oromoon lafarraa dhumaa jira dachi Oromootu gurguramaa jira. Wanni kun hundi garuu ammoo osoo maqaan Oromoo qofti achi taa'udha. Osoo maqaa Oromootiin achi jiranidha. Oppodiyoon akkuma feetettu haa qabattu kaleessallee namni jara tanallee bilisa baase jarri ofii bilisa hin baafne qeerrotu itti dhumeeti dhiiga jiisiteeti. Ammoo wal jalaa dhageettee wal dhageettee akkasiin ammoo ajajaan qeerroon dhiiga jiisitee bakka kanaan jara geette malee jarri yookaan qabsoo ofii gooteetiin bakka san hin geenne dhugaa yoo dubbanne qeerroo nama 5,000 itti wareeyne dhumaa galatti hundaafuu an akka mataa kiyyaatitti hanga xumuraatitti ammootu jara kan jabeessuun akkasuma ammallee cinaa dhaabbachuun barbaachisaadha gama waan jarri nu gabbaatuun ammootu
teenneetiniin eeynaa hamileedhaan eeynaadha galatoomii tanumaa yaada boodama. Galatoomii maamee keenya dhugatti yaadumaati amma dhiyeessite kanarratti qabxii lama itti da'uudhaaf Oromiyaan karaa lamaan miidhamaa jirti yoo gartee dhugaa walitti himnu taate. Karaa tokkoon warri gartee diina keenya ta'e takka hoogaa warri uummata keenya hin barbaanne wanni Oromiyaan barbaanne kuni mootummaan ammaan tanaatuni mootummaa Oromootii jechaanii jiran gama tokkoon. Gama kaaniin ammoo daangaan keenya akka jirutti diigamaa jira, lafti saamamaa jirti, namni keenya rakkoo hamtuu keessa jira. Gama lachuutuunu kanummaan gartee biyya tana gaggeessaa jiru Oromoodha uummata keenyaan hoggaa jiran. Gama kaaniin ammoo Oromoon haqan qabdu hin dubbatinii jechuu isaaniiti. Maaliif haqa mataa isaanii warri gartee fayyadamu warra Amaaraas haa ta'u warra Tigirees haa ta'u haqa mataa isaanii gartee ifatti ol baasanii dubbachuu jiran dubbachuu barbaadaniis. Kana gartee wanni dhaabuu danda'u nuti afaan tokkoon bikka takka deebinee afaan tokkoon yoo gartee biyya alaatiis haasofnu taate akkasumas warri gartee lafarratti qabsoo godhaa jirus karaa kanaan gartee yaada isaan oofaa jiran lafarratti oofaa jiran sanii wajjin waliin qindaawee ka fuuldura tarkaanfatamu yoo ta'e dhugatti gartee haqni keenya karaa keessaafuu karaa politikaatii fi karaa miidiyaatiin Oromoon akka rakkoo keessa jirtu ifatti gartee dubbachuu qabna ifatti masgarsiisuu qabna. Yeroo hedduu amma warreen Tigreedhaa kana miidiyaalee isaanii yeroo takka takka yoo kan dhageeffatan taate inumaatu gartee carraa yeroo obboleeyyan keenya warri gartee na duuba gartan kuni miidiyaalee Tigreetii fi miidiyaalee Amaaraa bira dhaqee hogguu isaan wal gahii godhan yeroo takka takka niin dhageeffan. Inumaatu agguuchi dhaqanillee yerummaan keenya kuni rakkoo Tigreetii irra hedduu haasa'u malee rakkoo uummata keenyaa hin himan. Rakkoon Tigreedhaa dhugaa lola gartee Tigreedhaa wajjin Tigree fi mootummaan godhaa turte san keessatti uummanni Tigreedhaa lolarra turanii haa rakkatanii. Haa taatu immoo Oromoonis rakkoon Oromoorra ilaa amata torban kana irruma jirti. Irraan xiqqaanne ittuma deemaa jirti. Kanammoo ifatti gartee as baaniin dubbatan. Mootummaan Tigreedhaa yeroo amata 27 biyya san gaggeessaa turte warreen adda addaa gartee yeroo lolli mootummaa sanirra gaggeeffamaa ture mootummaa Tigreedhaa jaaniin yaaman turre ammallee mootummaa Tigreedhaa jaanii yaamaniin ammallee mootummaa APRDF jaanii yaamaniin takkaa'u gartee TPLF kophaa baasanii TPLF jaan malee mootummaa Tigreedhaa namni jiru. Mootummaa ammaan tanaa immoo mootummaa Oromooti jaaniin kuni gartee haalata miidiyaatiin takkaa'u gartee qindoomina addaatiin dura dhaabbanni barbaachisaadha irraa dubbachuunis barbaachisaadha. Akka gartee bikka lamatti adda baasuun hedduu barbaachisaa. Dura dursoo mootummaas akka mootummaatti gartee itti ilaalamee dubbisuudha. Gama kaaniin ammoo rakkoo uummata keenyaatis rakkoo Oromootis akka rakkoo Oromootti ifa baasanii dubbisuun hedduu barbaachisaadhaan jaa obboleessa keenya raayyaan deebi'ee jira. Raayyaa yoo jiraatte carraa siifiin kannaa akkasitti gaa haasawaa kana gartee asitti xumurraan jaa carraan keetii itti dhiyaadhu. Galatoome Jamaal ammallee nin dhagama hope nin dhagama ani wauma sadiin gaggabaabsee dubbadha. Tole. Qeeroon qabsooyteeti warra ammaa kana aangorra fiddee qeeroon qabsaa'uun dhugaa qeeroon immoo EPRDF reform haanaaf godhuu jetteen qabsooyne. So aangorra dhufe EPRDF namni keenya kun hoggaa taa'ee waan ammaa biyyi faan Oromoo ta'aniif EPRDF haanaa dhufuu jettee qeeroon hin qabsooyne wanni sun dogoggora nuti dalagaa jirru kun namni keenya sirriitti hubachuu. Kalammadaa takkaatu akka amma abiyyi nu godhe kana taanee beeynu waan jiru kana hogguni dhageessaami. Yaa laal numaatu gariin Miniliki Haile Sillaasee Mangistuu Wayyaane walittuu dabalamee abiyyi kanan ga'u waan jiru tokko jira. When you put false narrative hoggaanii gartee laal ummanni waan dhugaa tokko jira saba keenya kana keessa ummanni keenya gaafa gabrummaa kana jala galu yoo kam xiqqaate maaritee fi qawweedhaan
gara miliyoona 5tti yookaan cinaan isaa dhabameeti. Dhugaan saba keenyaa bikki qabsoon tun waggaa bara 1960moota gara dhumaatiif 70moota keessaa akka adda bilisummaa Oromootti ijaaramtu qabsoo maal jettee akka uummata Oromoodhaa maaltu si gabroomse jettee waan himte qabdi. Akkasimoo akkasii miti. So hoggaa har'aan tan Abiyyi ajjeese harreen nufe mootummaa Abiyyi jalatti mormi nurraa kutama. Mootummaa Abiyyi jalatti ijoollee xixiqqoon warra duratti ajjeefamti sirri. Himmoo hoggaa waa waliin madaallu. Wanni waliin madaallu kun akka waan qabsoo bakka itti kaane san nun dhabsiifne namni keenyatti yaaduu qabaa. Maaliif wanni warri gabroonfataa nu godhe waggaa 140 yookaan san dura yookaan waggaa 300 dura katabbii waan biroo waan jirtuuf sun hundi Abiyyi caaloo jenne. Amma gaa qabsoon keenya Abiyyi irra qabsoonu kamililee warra biroo irra qabsooniin adda ta'uu qabaa jechuudha. Kun kan gara birootiin haala amma Itoophiyaan seente kana keessatti warra siyaasaa godhuttis waliin jiraachuu fi adda jiraachuu waan jiru. Amma qabsoon bara 70moota keessaa eegalle sun yoo kallattii kaa'uun nu barbaachise eega dhaynee Finfinnee dhaynee biitii kallattii akkanaati abaluu wajji jiraanna abaluu wajjin jiraannuun booda akka uummata irratti hin dhangalaane yoo kallattii qabsoo kaa'uun nama barbaachise sammaan tana ammuma kaayanii uummanni Oromoo san irratti dalagu akka na fakkaatutti. Maaliif yookaan mamii keessa gallaa jechuudha. Oromiyaadha moo Itoophiyaa guyyaa Oromiyaa jenna galgala gara Itoophiyaa jenna haalummaan amma marii abroonnati maarree jiru kun inumaa warri Ameerikaa kun Oromoon maaliif walitti haa araaramtu nun jee hamma mootummaarra jiruu fi gaara jirulleen Oromoon tun walitti haa araaramtu gaajan saba keenya kana waan sabachiisuu barbaadan oduu fakkaatu warri keenya immoo hoggaa miidiyaa warra Habashaa kana dhaqe akka gartee fuulaan bitachuus haa ta'u rakkoo warri keessaafuu illiitii warra Tigree fiddeeni har'aan tana rakkoo kana keessa jirra. Kanaaf kallattii qabsootis hedduu barbaachisaadha jechuudha. Itoophiyaa tana keessatti qabsoo mirgaa goonamoo qabsoo gabrummaa goonaa inni kun uummata keenya ka tokko gartee addaan facaase. Amma akkasin laallu kanarratti warra gartee Itoophiyaan haa jiraattu juu fi warra Itoophiyaa tanarra qabsoo hin juus wajjin taa'amire kallattiin hin feesisu ni feesisa dubbiin tun silaa baana taate qaceellotti uummatallee hirmaachestiin jaa galatooma ulfaadha. Hedduu galatoomi. Yaanni kuni gartee qabxii jajjabduudha. Jarri kuni yoo gartee carraa harkatan gattaanii irraa haasa'uu qabani. Inumaatu gartee ibsa keessatti illee lafa kaa'uu qaban. Maaliif amma gartee haruma ABO tunu ABO boonis amma duraan gartee Oromiyaa bilisoomsina yaada juusan takkaa'u gartee Oromiyaan akka gartee walabaatti yaada siidha haa geeffattu takkaa'u haa filattuu nama feete. Yaada san irratti gartee Oromoon qabsaawaa turte. Amma immoo akka fakkaattutti namni hundinuu gartee waan Itoophiyaadhaa tana fudhachaa jira fakkaatti. Eenumaatu gartee yeroo dabartee hogguu miidiyaalee garaagaraa irratti bahanii haasawan sanis akka gartee waan Itoophiyaadhaa guutuutti fudhatanitti haasawaa turan. Kana keessa dogoggorri tokko ni jiraata, ni jiraata. Namni keenya faan irra hedduun nama keenya akka malee karaa gartee waldhabina yaadaa qofa odoo hin taane dogoggorri qabsoo keessa akkan seenne ifni gartee hogguu kanatti gatta'anii haasa'u kana waan kana takkaa miidiyaattis as bahanii ifatti gartee afaan keenyaan uummatatti himuun barbaachisaadha. Takkaa'u gartee afaan sablaadhaan jechuudha. Odoo gartee afaan polotikaatiin hin taane. Kana gartee namni qaceellotti dhaga'uu qaba, baruusii qaba. Kana keessa gartee warreen dhugaa afaan qawweetiin qabsoo godhuu fi afaan nagayaatiin qabsoo godhu qofa odoo hin taane warreen Itoophiyaa barbaaduu fi Itoophiyaa hin barbaanne. Takkaa'u immoo Itoophiyaan gartee ta waliigalaa san taatee Oromiyaan ammoo akka dhuunfaatti takkaa'u akka isteetaatti foormulaaleen akkanaa kuni hedduutu jira addunyaa tanarra. Foormulaaleen biyyoottan adda addaa jiraatanii san gubbaaraan ammoo federeeshinii takkaa'u immoo konfedereeshiniitti jiraatu jechuudha. Kana ifatti gartee jarri kun egaa isaan kana qofallee odoo hin taane warrummaan poolitikaa Oromoodhaa gaggeessu yaada kanaa kana ifatti dubbatanii ifatti uummata keenyatti himuun barbaachisa.
boodarra gartee yoommoo karuma Itoophiyaa sanitti kaachi deebinu taate takkaa'u qabsoon karaa sana yoo katamtu taate ta Oromiyaa tunis gartee boodarratti hafte takkaa'ummoo ni dagatamti. Kana keessa yaa'ii addaa akka nutti numne takkaa'u dogoggora hamaa gartee gufuu akka nutti hin taane fuuluma duraan odoo yeroon gartee carraan jiru irratti mari'atanii akkasitti waan ummata keenyaaf ta'u ifatti dubbachuun barbaachisaadha. Akkasuma sanitti afaan ummata bira dhaqanitti haasawaniinis feetu warra dippiloomaasiis haa ta'u akkasuma san miidiyaalee alagaa adda addaa irratti gartee hogguu dhaqanii haasawan yaanni isaan dhaqanii haasawaniif bu'uura Oromoodhaa akka ta'e Oromoo irratti akka xiyyeeffatan hedduu barbaachisaadha gama kiyyaan. Maaliif yeroo hedduu gartee isaan rakkoo mootummaan tuni uummata Tigiree irratti goote qofa hogguu haasawan rakkoo mootummaan tuni uummata Amaaraa irratti godhaa jirtu qofa hogguu haasawan dhaaboota adda addaa gartee kan Oromoo uummata keenya naannoo adda addaatti fixaa ture. Kana gartee akka isaan nama nagayaatti laalanii hogguu haasawanis dogoggora guddaadha. Maaliif warreen gartee uummata keenya fixaa jirus akka gartee diinaatti ilaalamanii isaan immoo jarri kun gartee uummata keenyaas fixaa jiranii garuu immoo uummanni keenya kun achi qofa as qofa Oromiyaa keessa qofa hin jiru bakka biraatis ni jira. Isaanii wajjin akkamiin fuuldura gartee jiraachuu danda'an yaada jiru kana ifatti yoo irraa hin dubbanne taate rakkoon uummata keenyaa tuni akkanumatti ukkaamamtee hafti jechuudha. Obboleeyyan keenya egaa guutuun teessan za'aa dheertuu tan asirra teenyee warreen nu hordofaa kan hirriiba dhabee nu wajjinis marii tana gaggeessaa turtan hundi deeqaa lama naalaatti ifamu waliin. Tole itiyoo. Raayyaa baay'ee galatoomin jedha. Namni akkas yaada bilchaataa qabu uummata kanaaf hin barbaachisa waan hin jedhuun qaba. Lammaffaa immoo wanti amma nu poolitikaan biyya keenyaa kan agartee miilaaf harka nu taate uummanni waan yaadee waan qabuuf waan gadhiisu dhabee jira. Akkuma silasiin jedhee naannoon Oromiyaa keessatti kan du'u Oromoodha, kan ajjeesu Oromoodha, kan rakkataa jiru Oromoodha. Rakkinni keenya kooziin rakkina naannoo Oromiyaa keessa jirtu maalinni maal dhabnee maaf ol ajjeesaa jirra? Siyaasni keenya garam deemaa jirti wanti jedhu uummanni keenya hundinuu agartee kallattiidhaan dubbii kana sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Ijoolleen keenya kan maqaa obootiinis gurmaanii bakka jiran suni moor yaada uummata keenyaa sirriitti qotee bulaa hiyyeessa keenya kana haalli isaan handil godhan maal garamitti garam deemaa jira wanti jedhu sirriitti anillee akka kiyyaatti nama maatii ofii dhabeedha. Wanti hundinuu amma malee garaa nama nyaata. Waanuma qabnee waanuma dhiisnu wallaallee jira tokko. Lammaffaa jijjiirama kana keessatti namoonni baay'een isaanii jijjiiramni kun jijjiirama kooti. An Oromoodha. Itti wareegameen fide rakkina mootummaan kun of keessaa qabu yeroon naaf hiikaa yeroodhaan yerootti an akka Oromootti nama safuu qabu nama sirna gadaatiin bulu rakkina dhaaba muummee ministeeraa kana keessa badhaadhina keessa jiru kana yeroon naaf hiika namni jedhee abdiidhaan kan lakkoofsaan hamman hin jedhamne kan garaatti rakkina hamaa baadhatee taa'ee jijjiirama eegummoo jira. Uummata kanaaf maal ergaan keenya maal inni? Agartee namni sirriitti sabaaf yaadu, namni sirriitti sabaaf quuqamu, namni sirriitti biyya ofii jaallatu rakkatee jira yeroo kana keessa. Agartee daldaltuun adda addaa kan bilchiginnaatti siqattee waan barbaadde fudhatu kan immoo ijoollee abaa obootti kan ijoollee bosona jirtu siqattee waan barbaadde argattu namoota immoo biyya alaa jiraatanii isaaniifis loobistii adda addaa ta'anii odeeffannoo adda addaa asiif achi liinkii godhan sun isaan namoota fayyadamaadha. Namni dhuunfaan itti fayyadamuu sabaaf yaadu. Namni sabaaf yaadu siyaasni biyya kanaa siyaasni biyya Habashaa biyya Itoophiyaa kanaa eessaa kaatee eessa geesse? Oromoon immoo eessaa keessee eessa geesse? Oromoon biyya kanatti maqaa akkamii qabdi? Hin tuffatamti. Agartee biyya hin qabdu, amantaa hin qabdu, holola adda addaatu uummata keenya irratti waggaa dheeraadhaaf hololamaa bahee har'a immoo kana cabsinee yeroo carraa biyya bulchuu argannu beektoota keenya kana maaltu walitti buuse? Agartee tokkoffaa Oromiyaan biyya Itoophiyaa keessa jirtu biyya walaba taatee miti. Biyya mataa ofii dandeessee agartee ekonomii mataa ofii qabaattee yaada mataa ofiitiin biyya muummee ministeeraa mataa ofii qabaattee biyya bulchituu miti. Biyyi kun biyya walooti. Agartee biyya sabaaf sablammiin baay'een keessa jiraatudha. Ispeeshaalii Oromiyaa keessa immoo sabni hin jirre hin jiru.
Bari kana waggaa 50 waggaa 60 rakkinaas ta'e hojiidhaas ta'e dhufanii qe'ee keenya keessatti dhalatanii guddatanii humna horatanii jiru. Humna hamaa bara. So kana keessatti rakkina kana keessa ispeeshaalii amma sa'a kana keessatti Oromoon maaf Oromoo ajjeesaa? Maal inni rakkina keenya? Maal inni maybe anaaf akka naa galutti gaa siyaasni kun baay'ee biyya bulchuudhaaf maybe nam tokkotu filatama. Biyya bulchuudhaaf dhaaba tokkotu filatama. Dhaabni hin filatamne haala nagaa ta'een karaa nagaa ta'een gara filannootti dhufe yookaan immoo siyaasa mataa ofii haala bilchaataa ta'een agartee haala zamana kanatti jaarraa 21 keessa jirra. Of xinneessuun, of ajjeesuun, wal ajjeesuun kuni Oromoo miila wal harkisuun kuni ammamitti yoom nu gaa waan jedhu yaadan qaba galatooma galatoomi itiyoo yaadni kee hedduu cimaadha yaada kana gartee inumaatu tooppika kophaatti yaada kana dhiyeessine gartee akkasitti irraa mari'achuun yeroo dheertuu barbaachisana fakkaata dhugumatti maaliif haalaataan poolitikaan Itoophiyaadhaa waluma fixuudhaanii ilaarraan tanaas ga'e polotikaanis aangoon Itoophiyaatis kana keessa gartee Oromiyaa qofa takka immoo uummata Oromoo qofa jennee achitti gartee kophattichi baasuu odoo hin taane guutumatti haalatummaan Itoophiyaadha yeroo dheeraadhaaf waluma fixanii kanummaan gartee abbaan humnaa aangoorra turuudha. Kanarratti gartee dhugaa akkumaan jetti yeroo biraa kana irra deebinee gartee haasa'uu ni dandeenya. Ammaaf asuma dhiifna akkasitti Ahmed jirta. Galatoomi foloo si godhee jira foloo naa deebisi innis illee yeroon qabu yeroon argadde dhufeetan walii waliin mari'achuudhaaf natti tola gaariidha kan gaarii isiniif haa ta'u. Ayya galatoom. Ahmed jirta. Min jira Jamaal keenya. Ani galatoom ulfaadho. Wallaahi yaada addaa kan nachuuf ol hin baane. Sagantaa ati har'a obsaan nama kana tokko isaatti hin beeyin hunda carraa kannatee fi ol baafte cuunfaa isaa halaallu yoo ta'e namoonni irra haasa'uun kun ana duun irraa gammade sagantaa ati gaggeessitan jechuudha. Dhibbiin sagantaa laayivii tiktookii kana qofa irratti haftoo odoon taane riikardii jechee laafootee odoo muraan takka irraa muramne silaa danda'ame miidiyaa biyyaatiin kadabruu qabu. As keessatti Oromoon guutuuf ilaala. As jalatti warri fakkeenyaaf sirnaan gorra jiru faarsan mee yaada namni kun haasa'e za'aa dheertuu tana haasa'e keessatti haa ilaalani. Sigaltee dhugaan namni kun argu haa warri sirna deeggaru arkuu dadhabe. Dhugaa Oromoon dhabe haqa Oromoon dhabe haa isaan ukkaamsan kana yaada kanarratti haa ilaalani sagantaa ati irra gaggeessite kana keessa jechuudha. Kanaaf wallahi dhugumatti an akka Ahmaditti obsa keetii fi bilchina kee sagantaa tana akkatti gaggeessitee nama hunda yaada kannatee fi nama kana waan kana sagantaa tana qindeessite hedduu natti tolee miidiyaa guddaa irratti illee haala sii danda'ameen yuutuub irraas guututti akkana nu kaa'ee sheer goonaa feesbuuk irra finnee akka namni keenya hundi hubannoo irraa argatu miidiyaa jiran laayivii dabarsuu danda'an irratti illee sagantaan kun dabruu qaba jeetii yaada. Ulfaadhu galatoomii taatee akkaan qabattee fi taatee adda siifaamuu to'achuun siin jira. Galatoomii hedduu galatoomii obboleessa keenya Ahmed yaada babbareedaan hojjettee wannummaan gartee hamilee namaa jajjabeessuu waanuma akkanaati. Dhugatti yaaduma kee kanatti hidhamuudhaan booda yuutuubii irraas niin kaaya obboleeyyan keenya warri mana kana keessa jirtan chaanaala keenya kan yuutuubiidhaatis linkiin peejuma kana gama duubaa jirti linkii isaa tuqaadhaa. Akkasitti gartee yuutuubiidhaa kaa sabskiraayibii godhaa warri sabskiraayibii godhin akkasumatti hogguu gartee waa maxxansinu hunda laayikii godhaa sheer godhaa koomentii irra godhaa yoo gartee akkamillee fayyaddan taate jecha gartee afaan keenyaan haasoinee afaan keenyaan algooritimii irratti dhiyaachuu kana sablatti ilaalina. Algoritimiin amma yeroo hedduu gartee asirratti viidiyoo adda addaa hogguun poostii godhu yoo laaltan algoritimiin gartee afaan keenya kun afaan Oromoo akka ta'e hin beeku. Fakkeenyaaf afaan Arabaa fa'aa ta'uu malu jeeti waan nuti haasoinu afaan Arabaatiin hiika takka xiqqoo afaan Faranjiitiin godha takka afaan Chaayinaatiin godha waan adda addaatiin gartee maaliif afaan kun afaan maaliitii yaadajuu baruu barbaada. Saniifuu nuti gartee irra deddeebinee yoo itti fayyadamtu taate algoritimiin fedhuu baatus takka immoo AI'n kun gartee yeroo ammaan tanaa
afaan keenya kana akka afaan Oromootti afaan beekamaa ta'etti itti fayyadamuudhaaf yeroon isaa gabaabduu waan taateef jecha laayikii godhuun dhiisina, koomentii godhuun dhiisina, sheer godhuus hin dhiisina, itti jabaadhaa itti fufaan jaa. Algoritmii yogguun haasa'u lachuuti. YouTubeis jechuu kiyya, TikTokis jechuu kiyya kana gartee qacollo beekaa obboleessa keenya Baaris dhufee jira. Inninis yaada gartee isaa mee haanuu dhiyeessu Bahar carraan keetii itti fufi. Hedduu galatoomaa James waan ani jechuu barbaadu Amaduu Jii gama keessa porsi godhuu fi waan dibeetii guddaa akkanaa kana fakkeenyaaf dibeetiin amma ati godhaa turte dibeetii hayyoonni siyaasaa godhan sanii olii goote malee sanii gadi mita kuni maaliif hawaasa ideoloojii adda addaa qabu beekumsa adda addaa qabutu asirratti parsipeettee yaada wal dabarsaa jira. Is open media jechuudha waan hedduu bareedaati. Ani immoo kanatti dabarsee wanni jechuu barbaadu misteekuma qabsoon Oromoo tuni bara durirraa kaasee hanga guyyaa irraatti Oromoon tuni qabsaa'uun dhiifne qabsooytee at the end they make mistake dhumarratti mistake dalagan jechuudha. Bara 2018 illee san durallee gizee mootummaa Dargii illee mootummaa Haile Sillaasee illee waan akkanaa kanaatu jira. We don't have to repeat the same mistake. Mistake tokko irratti deemee dalaguu hin qabnu. Mootummaan kun yoo hajjii taate ammaas Oromoon irra deebi'ee iyyuu qabaataadha iyyuu qabaatudha. Waan kana preparation warri ammaan tana akka siyaasaatti mari'achuu jiran kun warri gaarii jiruuf ta'ee hayyoonni siyaasaa bakka adda addaatti wal arganii amma waan kana haasa'uun hedduu waan nama gammachiisu waan abdillee namatti goru garuu waan tokkoon jechuu barbaada addunyaan akka itti nu beektuu fi akka nuti itti akti godhaa jirru waladda addunyaan Oromootu biyya sana harkaa qabaa jetteetii nu quba qabdi jechuudha. Nutilleen akkasuma nutillee waan kana irratti fudhachuu dinne malee namni maangoo harkaa qabu kun mootummaa Oromooti. Waan gaarii haa dalaguu baatu malee mootummaan kun mootummaa Oromooti. Karaa chaa'uu mumkin yoo mootummaan kun jijjiiramu deemu taate biyyattiin wanni isiin qabdu ummata Oromoo kana fakkeenyaaf ammaan tana sammuu istiragalii irraa gara sammuu liidarshiippii jijjiiruun wal gorsuun fakkeenyaaf nuti akka Oromoon kun akka aangoo nama jallaa keenyaatu aangoo irra jira. Aangoo tana nama keenyaatu itti fayyadamuu dhabee nama ajjeesuu karaa waan hin taane fakkeenyaaf roolii kana daddabne malee namni aangoo harkaa qabu jaalannus jibbinus Oromoo akka ta'ee fi maal godhuu akka qabu namni keenya kun. Kana booda sabaaf sablammoota biyya san keessa jiru irratti maal akka yaaduu fi qabnu fakkeenyaaf namni mootummaa ta'e tokko nama biraatiif gaarii yaaduu qaba. Fakkeenyaaf Amaaraa haa ta'u Tigree haa ta'u namoota fakkeenyaaf fi qabu dippiloomaasii fi qabne Oromoo tana harka akka aangoon hin baane fakkeenyaaf sammuu Oromiyaa tana keessatti Itoophiyaa tan tiisuudhaaf fakkeenyaaf akka ati dura reefu dubbate sanitti siistama akkanaa biyyoonni hordofan biyyoota hedduudha. Namni tokko tokko Oromiyaa tana fottoksineeti bilisa baafna warra jiru jira. Warra biyya keessa Itoophiyaan tun diigamnaan Oromoon keessaa baanaan Itoophiyaan diigamti Oromiyaan tun jiraachuu qabdi jira. Akkasitti dantaa Oromoodha waan Oromoon duriis Oromoon gizee qabsaa'u walqixxummaa dhabe malee nama waliin jiraannaa jee qabsaa'an turre waggaa dheeraa waggaa Oromoon qabsaa'u. Nama waliin jiraannaa miti mirga keenya dhabnee afaan keenya sarbamee qabeenya keenya dhabnee nama wajjin walqixxaannee haa jiraannu jeet Oromoon kun qabsaawaa ture malee sirna diktaatarshipii saba biraa irra fe'uudhaaf miti. Waan sana eeggachuudhaaf immoo uummanni Oromoodha sammuu liidarshippii qabaatu qaba. Hayyoonni amma dhufan kun silaa wanni isaan godhuu qaban uummata keenya kana gamasitti dammeessuu sirna amma jiru kana sirni kun jaalannee jibbinus Oromootu harkaa qaba. Sirna Oromoo harkaa qabdu kana keessa yoo dadhabame riishaafil godhanii siyaasa Oromoo keessatti eegu fakkeenyaaf ani Oromoon tun akka aangoo dhabdu hin barbaadu fakkeenyaaf tana keessatti akka isin turtuun hin barbaadu. Abiyyi baarfees gurfeesii qaba fakkeenyaaf baarfeesii isaa amma waraanni mootummaadhaa gadi bu'ee nama ajjeesaa jiru. Wanni nama ajjeesaa jiru milishaa gandaati. Oromoo tuleenjise waan kana. Waraanni mootummaadhaa daangaa fi addunyummaa Oromoo jiru. Garuu namni nama keenya cunqursaa jiru gandatti namni nama irratti dhiitee ajjeesu namni waan fedhe godhu milishaadha. Kaleenyu leenjise mootummaa naannoo Oromiyaa leenjise. Sanarra namni keenya walii galuu qaba. Akkatti walii gallu immoo waan dhufte kana harka qabannee waan biraatiif dibeetu godhuu nu barbaachisa. Yoo xiqqaate aangoo amma jirtu kana fuunee nama harka kaa'urraa kana keessatti riisheefalementii gaggeessinee Itoophiyaa tana dimokiraatessinee bulchuu qabaa namni keenya fudhate. Aangoo amma jirtu kana fuunee nama harka kaa'urraa kana keessatti riisheefalementii gaggeessinee Itoophiyaa tana dimokiraatessinee bulchuu qabaa namni keenya waan joonna keessa jira. Akka yaada tokkootti. Galatoom.
Galatoomii bahar keenya yaada bareedaa dhiyeessitee baxalaa jirta? Jira. Tole ayyee carraan keeti. Jiruu moona alhamdulillah jiruu moonaa garuu barbareen ibiddi tokko jechuun abbuma irra gubeessan abbuma san guba dhugaadha sila akka keenyaatiin gaa akka namni nuun jiru fi ollaanis biyyattiinis maal nuun jetti Oromoo biyya harkaa qabaa yaanse jammar akkanuma nuun jaan bikka deemanii maali Oromoon akkami akkan baqattan kabaqatus katumamus maali isin faayidaan qabdani maarree yaa garuu mootummaan akka laalutti mootummaa Oromooti maqaa fahachi jiru baddaan keessani jira tolaan illee keessani jira si jammar ta'ee sanumaafu namni keenya wanni baruu qabu kajalaa kana abbadaa malee ka gubbaa kun abiyyi dhufee nuun sirreessu waa'ee manaatii fi daangaatii fi waa hundaa'u namuma ofiitii eeggata silaa keenyaas hoggusanis xiqqoogaa waa harkannaa maallaqa afaan olmitti kanneewu garagaleessi dhawa suma kanaawu kanuma afaan kee haasa'u kanaawu garagaleessi dhawa maali rakkoon keenya kun kana guddaanu jammar wanni haasoon hedduudha harkiyyaatu an waan narra ga'ee biyyaan itti keessa jiru keessa amma silaa kanaa san ijeellee siinimu akkaamti tiyyallee biyyatti akka malee godhanii achi deemeen waa xiqqoof walitti mootummaadhaan walitti buune gaaf san amma maqaa kiyyallee qayyaradhee asirratti haasoo kiyyaafu warri na beekus na beekaa jammar gaa waa hundaafu ati alhamdulillah akka mootummaa Oromooti yeroo mootummaa Oromoo irra jira yaan kanaan akkanaan ta'ee fi waa hundaa'u keessaan haasofnaa inshallah bal'ilaani galatuma abboleeyyan kiyya. Tole hedduu galatoomii yaada keetuu dhiyeessuu keetiif asirratti ol baatee ulfaadhu siin jenna. Akkas egaa obboleeyyan keenya qophii yeroo dheertuu fudhannee waan uummata keenya faayidaa qabu takkaa waan nu dhageeffamu yaada adda addaa odoo gartee dhugatti akkuma reefuntan obboleessa keenya jee warreen asirratti dhiyaatanii yaada dhiyeessan ani guutumaa guututti gartee karaa isaan deeggaru jiranis hin beeku ammoo laayina baneetumaan hunda isaaniitiifuu carraa kanne akka gartee waan nu dhageeffamu takka haa dubbannu kana keessa namni gartee amma namni tokko yeroo hedduu yaada namaa kana ni dhiyeessaasi takkaa immoo yoo waan isaan barbaadan san hin dubbanne taate nama kana balaaleffachuu filatan. Akkasan keessaa baanee yaada gartee haa deeggarru yaada haa morminu yaada nama ammaas dhageeffachuudhaafis carraa haa hanninuu fi keessaafuu gartee yeroo ammaan tanaa nuti rakkoo hamtuu keessa jirra rakkoo tan akkaataa nuti keessaa baanu dursoo wal kabajuudhaani yaada walii dhageeffachuudhaan akkasuma san ammaasis gatteenyee waliin marii godhuudha fakkeenyi kana haa ta'u akkasuma sanitti aadaa tana gartee fudhannee aadaa tanaan fuuldura jijjiirama tokko haa uumnu yaada jirrattiin waan kana dhiyeesse guutumatti gartee itti qabxiilee itti aantu irra deebinee ni haasofna guyyaarraan tanaa yaada adda addaa hedduutu asirra ka'ee jira yaadootan itti aanutti gartee fuuldura keessa qophii addaa tabiraatillee godhee warra biraatillee afeeree waliin mariini goona waan irraan tanaa gaa asuma dhaabnaa hundi keessanuu baga gartee walumaan qophii tanarratti hirmaanneen isiniin jaa warreen isin bira galgalaa halkan gaarii isin haa ta'u warra guyyaadhaatis guyyaa gaarii jechaatitiin asirratti qophii tana xumuraa jechuudha. Hundi keessanuu nagee jiraadhaa. Jamaal sakandii lamaan kennitaa waan mootummaa Oromootii fi nama Oromootiif biyya bulchaa jiru. Mootummaa Oromoo yoo Oromoo mootummaa tana filattee achi kaayyatte mootummaan tun Itoophiyaati immoo namni ka Oromooti. Tokko kana. Fuula duraaf waan akka irra mari'annu ati yaadu barbaadu ummanni keenya harka irra guddaa musliimaa jaarraa 15ffaarraa ka'ee Poorchugaaliin ilaa dhufee warra wayyaanee kana ga'u amantaan gabroomsuutu biyya san keessa dhufe. Oromoon nuti riiformiin Abiyyi takka godhe jennee yoo kalaallu taate 2022 isin akkuma warra amantii birootti musliiminnis mirga warra birooti ejju walqixa qabdanii nuti warri qabsaa'u kun hoggaa riiformiin akkanaa kabara 500 ummata keenya gabroomsaa dhufe hoggaa haalli kun jijjiirame warri qabsooynu warri qabsooyaannu waan kan akkami keessummeessinaa kanarratti itti yaaditi guyyaa tokkorraa mari'annaa galatoomii ulfaadhu.
tole hedduu galatoomi. Atillee yeroo ta'e fudhattee hoggumee kan deebitee gartee kanatti yaada keenu dhiyeessuu keetiif. Obboleeyyan keenya egaa akkasii viidiyoo kana guutuu isaa YouTube irratti ni argattanii boodanii maxxansaa achi dhaqaatii daawwadhaa warra biraatiif illee dabarsaa akkasumas warri ilaamaan tanaa subscribe hin godhinis subscribe godha. Itti aansuudhaan chaanaala kana gubbaa irrattis hundi keessanuu subscribe godhuu ni dandeessanii waan hedduu isin hin gaafatu tiktaa kanarratti subscribe godhaadhaan isin jee isin gaafadha. Galatooma yeroo biraa walitti deebinaa kan jiraadha.